Hawaasa Oromoo kutaa Ontario magaalaa Ottawa fi naannoo isii jiraatan mara. Hawaasni Oromoo magaalaa Ottawa jiraatu koree qindeessituu deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'uun muddee afur waaree booda sa'aatii 3 PM irraa eegalanii sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isaan affeeranii jiru. Hawaasni Oromoo magaalaa Ottawa fi naannoo isii jiraatu martuun qophii kanarratti akka hirmaataniif waamichi dhiyaateera. Keessummoonni kabajaa miseensa boordii OMN Dr. Ahmad Galchuu, Obbo Fallaqee Boggaalem, Director Olana OMN Muhammad Abdosh, Gulala Muummee OMN Dajanee Guutama, Zaak Duube fi keessummoonni biroon sagantaa kanarratti ni argamu. Teessoon Ottawa Masonic Center 2140 Walkley Road, Ottawa, Ontario. Kota wajjin taanee haala yeroo Oromoo fi Oromiyaa irratti waloon hamari'an. OMN utubuun sababa sagalee haa ta'an. OMN ijaa fi gurra uummataa. Koree qindeessituu sagantichaa Ottawa, Ontario, Canada. Hawaasa Oromoo magaalaa Torontoo fi naannawa ishee jiraattan maraaf hawaasni Oromoo Kaanaadaa magaalaa Torontoo koree qindeessituu deeggarsaa uummataa OMN wajjin ta'uun muddee shambara 2021 waaree booda sa'aa tokkorraa jalqabuun sagantaa deeggarsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin eegaa jiru. Deeggarsa miidiyaa uummata bal'aa OMN fi marii hawaasaa kana irratti uummanni Oromoo magaalaa Torontoof naannoo ishee jiraattan martuu affeeramtanii jirtu jedhu koreen qindeessituu sagantichaa. Keessummoonni sagantaa kanarratti argaman Daayireektara olaanaa OMN Muhammad Abdosh, Gulaalaa Muummee OMN Dajanee Guutamaa, Dr. Ahmad Galchuu fi Obbo Fallaqee Boggaalaati. Teessoon Lithuanian House at 1573 Bloor Street West Toronto. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneeniin koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. OMN tumsuun qabsoo uummata bal'aa tumsuudha. Koree qindeessituu sagantichaa Toronto, Canada. بخيساف بيلا في خطالة غرغرة جبتني خراب فيسبوكي يوتيوبي أكسوماس تلفزيوني أوروميا ميديا نتوركتين خاتيتني دعوة جرتان جالتهم توت دعوة خين كبجامو والتدبنا جرا كوبي خين كودي سالتي أودي سالين كين كاردا سداس غيادوما بركم لما في الدم توكوتي وجا خلي في تشوفي جيتوكون وافا جيتوكون دوبكم لما في الدم لم سينا بقر دامباتن جنة أودي سالي خين كارداتي والدشانة جرا أنغيو وارو بجرماتي يهون إنجدا أكسوماس أبرام برو بالينتورا ajandaalee gurguddoo akkuma baratama ajandaalee gargaraa qabannee walitti dhumne jirra baqduftan dhiiroo. Ayyee ajandaa ardhaa irra dubban keessa khajal qabaa liix Oromiyaatti murni biyyi bulchuu jiru gareen Abiy Ahmad xuyyooraan uummata nagaa fixuu dhagaamuu jira. Aleella kanaan lakkoofsi uummati qulqullichi dhibba ol ta'u liix Oromiyaatti bahu dubbatama. Ajanda bal'aa goone bal'inaan kan irra dubban toopik keenya khajal qabaati yoo maalti jira. Dhimmi keenya ijoon sumaati amma irraa kaaftedha. Kanaan wal qabatee dhalattoota naannoollee bifa garaagaraatiin dubbifnee jirra. Kanarratti yaada isaanii bal'inaan kan ilaallu ta'a. Gama kan biraatiin waraana biyyattii keessatti deemaa jiruun wal qabatee tibbana taateewwan garaagaraan mul'ataa turanii jiru. Tarii gareen Abiy Ahmediin hoogganamu yookaan murni Abiy Ahmed duulli inni geggeessaa jiru duula akkamiiti, duula maaliiti waan jedhullee wanti nuti ilaallu ni jiraata. Isaaf Abrahaam. Aye dimma yunen kaase wajjin zamacha Minilik jedhanii gareen finxaalee Amaaraa waraana Itoophiyaa kaabatti gaggeessu opereeshinii akkasii maqaa jedhu kennanii fi duula guddaatti jiru gareen Tigraayis dhimma kanarratti deebii kennee jira. Tokko isarratti naasofnaa kan biraa immoo walgaarreeffannaan daangaa Itoophiyaa fi Suudaan irratti ni jira tibbana.
walgaarreffannaa qofa osoo hin taane sadarkaa wal waraansaatti seenameeti jira. Waraanni kun garamitti deema kan jedhu waan odeeffannee fi waan beeknu irratti hin dubbannaa. Ajandaan keenya jajjabduun irraa kanuma jechuudha. Ayyee sa'aatii tokkoof waliin turraa jechuu sa'aatii tokkotti tanaaf YouTube keen Oromiyaa Media Network, Facebook keen Oromiyaa Media Network, televiziyoonii biikee yoo jiraatan chaanaalii gargaraa irratti argamna. Gubbaa keeyyadhaa midhaasaan nu caqasaa nu hordofaa yaada nuu kenna. Aduu achitti hin dabarre OMN ardhaa akka faranjiitti guyyaa Thanksgiving rabbuwaan wanuu kenniteef ulfaadheedhaan akka irreecha Oromoo irreecha faranjii jira. Irreecha faranjii kanaan wal qabatee dhaabbati Facebookii miidiyaalee taa'ii non-profit organization dhaabbata bu'aa malee hojjetanii fi benefit yookaan carraan ittiin argattu kennaa banee jira. Kennaa sunii wal qabatee OMN illeen miidiyaa uummataatii non-profit organization jedhanii Ameerikaa keessa galmaane haa bilisaan hojjetan keessa tokko waan ta'eef warra akkan hojjetan Facebookiin beessee wayii gargaarsa uummata isa kennuun irratti hundaa'e dachaa baasaa fi amma yoo ati birrii tokko OMN adda kennit birrii lama yoo ati doolar dhibba kennit doolar dhibba lama godhanii deebisanii OMN miidiyaa keessanii saniin jira saniin arda ga'e jabeessaan gargaara enna yoo nirbuusi. Guyyaa galataa biyya Ameerikaa kana bu'uura godhachuudhaan waggaa waggaadhaan enuma beekamaa OMN fundraising yookaan sagantaa galii walitti qabu qopheessee bifa garaagaraatiin qopheessee hawaasaa irratti hirmaachisaa tureera. Fundraising bifa kanaan waggaa waggaadhaan qophaa'an irraas OMN deeggarsa guddaa hawaasa irraa argateera. Deeggarsi hawaasa irraa argatu sun immoo dachaa ta'ee kaffalameeraaf dhaabbata Facebookiidhaanis dhaabbilee dhimmi ilaallatu birootiin jechuudha. Guyyaa kana ilaalchisuudhaan faranjiin kenniteeti kan galateeffattu hin kenniti. Egaa uummanni keenyas aadaa kana duras beeka duras gargaaraa tureera OMN'if kennaa tureera ammas har'a immoo addatti doolaarri tokko inni kennu doolaara lama ta'ee OMN'dhaaf waan galuuf carraa kanatti fayyadamuudhaan humna OMN'n haa jabeessinu duula galii walitti qabaa kanarratti haa hirmaannu jechuun barbaadanis. Ayyee OMN waggoota 7 darbaniif uummatumaan as ga'ee dhaabbanni kun dhaabbata sagalee uummataa ta'uudhaan waggaa 7 hojjetaa ture dhaabbata bu'aaf hin hojjennedha. Dhaabbati kun Ameerikaatti galmaa'ee carraa kanallee fayyadamuu kan barbaadeef dhaabbata non-benefit organization waan ta'eef sa'aatii amma odeessaalee isinitti kanarraa eegaltanii doolar takka doolara 5 doolara 10 illee yoo kennitan dachaadhaan akka OMN'if kennitanitti waan lakkaa'amuuf waan kennitan dhabinaadha. OMN cinaa dhaabbachuudhaan carraa kana fayyadamaati tumsa OMN'if gootan jabeessaa jenna. Yaa miidiyaa hojjechuuf miidiyaa dhaabuuf miidiyaa hundeessuuf beessa guddoo gaafata. Miidiyaanii wanni organizationota beessa guddoon socho'an keessa miidiyaan mata qaraati. Miidiyaalee mootummaa kan waliin hojjechuu jira kan waliin dorgomuu jira kan waliin yaadaan cabsuu jira keessa miidiyaan uummataan gargaaram tokko OMN miidiyaaleen mootummaa miiliyeenaan biliyoonaan agas gadin taatu waan akkanaatiin gargaarama. Nu ammoo humni nama diqqaan qabeenyi uummatii Oromoo gargaareen OMN nam dhaqqabe jira gargaara amantaa keessa illee jirtu wanna akkana kun maal jedhanii kennaa cheerchiit kennaa jedhanii harka kan qabatte wanni fakeekkeetta dhossite harki mirgichina muslim biratti ammoo maal jedhanii zakka jedhanii zakka hin kennan midhaalloo galfat kuntaal 20 galfat kuntaal tokko fan kennitaa jechuudha nama harka qalleeyyii nu harka qalleeyyii miti miidiyaa uummataati miidiyaa uummata gargaaruun ammoof gargaaru ammuma jabaadhaa jilaan deema jennaa gar tooppikii kennaa dabarra yehuun lixirratti keeyyannaa lixan maalti ta'e. Gara lixa Oromiyaa keessumaa Wallagga Bahaatii oduun dhagahaa jirru oduu rifaasisaadha. Bifa garaagaraatiin oduu kana qulqulleeffachuudhaaf yaalaati kan turre ganamaa kaasee anis kallattii naaf mijateen tattaafataan ture. Abrahaam illee hundumti keenyayyuu yaalii taasisaa turre jirra. Bulchiinsi Abiy Ahmed haleellaa xiyyaaraatti jira aanaalee godina Wallagga Bahaa 5 sanaa ol ta'an keessatti giddaa ayyaana kiiramuu eebantuu limmuu fi haroo limmuu aanaalee jedhaman keessatti hawaasni nagaan xiyyaaraan haleelamaa jira. Dhimmi kun dubbii jabaa ajandaa miidiyaalee hawaasaallee ta'eeti kan inni jiru. Haleellaa xiyyaaraan raawwatamuun kanaan cinattis ammoo haleellaan humnoonni finxaaleeyyii Amaaraa yookaan hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa Abbaay Caanii daangaa darbanii hawaasa sanarratti raawwatan ammas itti fufee lubbuun namaa guyyaadhaa gara guyyaatti gaaga'amaa jiraachuu
Keessumaa haleellaan humnoota finxaaleeyyiitiin raawwatamu kun immoo aanaalee kiiramuu fi godina horroo guduruu wallaggaa keessatti argamte natti fakkaata. Aanaa amuruu gandoota hedduu keessatti itti fufee jiraachuu dhagahaa jira. Hundaa ol garuu kan xiyyaaraa kun hedduu rifaasisaadha. Baay'ee si gaddisiisa. Kaleessa namni tokko wallagga lixaa giddaa ayyaanaatti humnooti finxaaleeyyii kunneen uummata nagaa fixaa jiru gabaasanaan jedhee bilbila 5 ergee ture. Bilbila 5 guutuu yaalee irra deddeebinni yaalee bilbilli 5 nuyi hojjetu. Intarneetii miti beekti bilbila kallattiidhaan yaaleeti jechuudha. Waggoota 3 darban kana keessa Oromiyaa keessatti keessumaa lixi Oromiyaa fi kibbi Oromiyaa rakkoo akka kanaa keessa ture. Wanni hunda caala garaa si gubu, wanni hunda caala si sukkanneessa ummati bifa kanaan dhumaa bahe, bifa kanaan yakki cubbuun guguddaan irratti raawwatamaa bahe istoorii isaa himachuu hin danda'e jechuudha. Waan hunda caala waan si gubaati waan nama sukkanneessu isa kanadha. Bilbilli hin hojjetu, intarneetiin akkuma beektan kutaa Oromiyaa, godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee magaalota jiran dabarate gara kaaba Oromiyaatti illee hin jiru, lixa Oromiyaatti illee hin jiru. Yoo tarii baha Oromiyaa Adaamaa gara Harargee kana sochiin jiru karaa intarneetiif karaa bilbilaa jiraachuu hin danda'a. Kanarraa kan hafe kutaan Oromiyaa baay'een black out keessa waan jiruuf namni maal akka keessa jiru hin dhageenye kana bu'uura godhachuudhaan istoorii uummata kanaa warra sana dura quba qaban warra maatii irraa odeeffatan kutaalee Awurooppaa garaagaraa fi bakkeewwan garaagaraa jiran irraa odeeffachuu yaallee jirra. Tiwiitarri argitan kan dubbii himaa waraana bilisummaa Oromoo keetilee addunyaa Odaa Tarbiiti. Haleellaa baha Wallaggaatti raawwatameen namooti 100 lakkaaman namooti nagaa ajjeefamuu isaanii kaasaa. Egaa haleellaan kun ji'a lakkoofsaa jira. Ji'a miti haleellaan lixa Oromiyaatti haleellaa waggaa 3 fi lixi Oromiyaa kibbi Oromiyaa bakki Oromiyaa irraa fo'anii waggoota 3 dabran. Waggaa 3 ol. Yaa irratti eega Abiy Ahmed dhufe lixi Oromiyaa nagaa argatee hin beeku. Hin qotaati, hin bocaati, hin bobbaafatu ijjechaan sun ammoo hin mul'atu beektaa wanni si gaddisiisa. Ilmi namaa Itoophiyaa keessatti is a ghost land. Lafa kiraa taate jirti Itoophiyaa lafa kiraa inni yaamuu dandeenya. Lafa kiraa sun keessa nam gari dootii san dhagaamti Oromoo ammoo dootii isa dhagaaman ture. Unfortunately waraan kaaba kanaan jalqabe addunyaan attention uummata Oromoo tulleen keessa mul'achuu jirti malee Abiy Ahmed armaan dur waan dubbatoo qabadha waraan Tigiraa kanaan wal qabatee waggoota hedduuf ji'oota hedduuf Oromiyaa lixa interneetii irra cumne waan hojjechaa turre namni Oromiyaa lixaati gad hin jiru Tigireen tuqamnaaf maal bu'aayidha. Abiy Ahmed maal godhe Oromoo cabsuuf Oromoo fayyadamee jechuudha. Oromoo kee gantuu hattuu saamtuu warra namummaa hin qabne hayinnuun namummaa jechuun mooraliitii fi namummaaf jiraachuu warra kiraateeraa suniin guun ofi qabee warra suniin Oromoo cabsee jechuudha. Diinii Oromoo ta'u Abiy Ahmed nu argisiisee jechuudha. Waggaa baay'ee fi diinii Oromoo diin nam dhibii qub qabna ture. Tigiree qub qabna ture, Amaara qub qabna ture. Diinii Oromoo amaan diin afaan kan kee dubbata, afaan kan kee dubbata xiyyooraan siyaadha, hollaa kan kee gurguree kennee namoota waliin jiraati jeesisiisu jechuudha. Oromoo keessa barkan waan akkasii bal'inaan dhalate. Haleellaan wal fakkaatan armaan dur godhamte turte. Baay'ee under media coverage biyyi turre gaafasi waggaa 3 durna fakkaata. Lixa Oromiyaatti haleellaa xiyyoora. Bulchiinsa Abiy Ahmed akkuma gara aangootti dhufeen jalqaba haleellaa xiyyaaraa kan inni jalqabe. Lixa Oromiyaatti. Lixa Oromiyaa. Takka miidiyaan hin dhageenye jechuudha. Maaltu liqimsiisee uummati waliin jiraatu tokko uummati Oromoo rakkoo isa qabaasee himachuu qaba, habeeyyachuu qaba. Oromoo dootii lixa Oromiyaa jalqaban waan isin sentraalin geettu nutti hin fakkaanne ture. Waan isin Booran dhaqqabdu, gaafa isin Walloo dhaqqabdu, waan isin Hararge dhaqqabdu, waan isin Shawaa jiddu galeessa Oromiyaa dhaqqabdu nutti hin fakkaanne jechuudha. Sirni kun taargeet ka godhu ijjeesuuf ka dhufu balleessuuf ka dhufu uummata Oromoo waan ta'eef shane taateef miti. Kaafoo taateef miti. Miidiyaa taateef miti. Junta taateef miti. Because you are Oromo. Oromummaa keetiif si balleessuuf waan dhufeef sun apply tolchuu jiraachuu. Kana wal qabatee dhalataa lixa Oromiyaa tokko kan Yuunivarsiitii biyya Switzerland jiru tokko haala achitti deemaa jiru irratti dubbifnee jirra. Namni kun hayyuu federalizimiitii isa dhaggeeffadhaati walitti deema. Maqaan koo Asabee Raggaasaa jedhama. Biyya Switzerlanditti Yuunivarsiitii Zuurikitti barsiisaadha. Waa'een lixa Oromiyaa irra jiru kun egaa Oromiyaa guutummaa irra wantoota ta'aa turan wajjin wal qabata. Keessumaa lixa Oromiyaa akkuma beeknu waggoota 3 darban kana keessa intarneetii bilbila irraa kutanii mootummaan uummata sana akka inni dararaa ture gabaasa adda addaa irratti darbaa akka ture hin beekama. Garuu yeroo dhiyoo kana keessa keessumaa ji'a 2 darban kanarraa jalqabee baha Wallaggaa aanota adda addaa keessatti
humnoonni Amaaraa naannoo Amaaraarraa kan dhufanii qubattoota naannoo sana dura turan wajjin ta'anii humna mootummaa wajjinis ta'aniiti uummata nagaa irratti lola banuudhaan uummata kumaatamaan lakkaa'amanti buqqa'aniiru. Fakkeenyaaf yeroo jalqabaa ji'a onkololeessa darbe kana keessa aanaa Kiiramuu Baha Wallaggaa jechuudha. Aanaa Kiiramuu keessatti nama baay'ee buqqisanii mana gubanii namni baay'een illee ajjeefamee hanga ammaatti namoonni baay'een gidiraa adda addaa keessa jiru. Iddoo buqqa'anii iddoo qabeenya isaaniirraa buqqa'anii iddoo adda addaa jiru. Sana booda torbanii lamaan darban kan ammoo aanaa giddaatti illee darbee waan suni akkasuma gara mana iddoo tokko qofatti gara mana 200 olti gubatee uummanni buqqa'ee namni baay'een illee ajjeefamee sunituu kanaan jiru egaa amma gidduu kan ammoo kaleessa oduu baay'ee rifaasisa kan dhagaa jirru aanota 5 hangarii gadi jiranii aanaa godina Wallagga Bahaa keessa jechuudha. Aanaa Giddaa, Kiiramuu, Eebantuu, Limmuu fi Haroo warra jedhaman kana keessatti tarkaanfii mootummaan humni mootummaa fudhatee karaa humna qilleensaatiin illee uummanni baay'ee rukkutameera jedhama. Ammamti akka du'ee, ammamti akka buqqa'ee, maalti balaa ammamitti akka ga'e baruun hin danda'amne. Akeekni isaa iddoo lamatti ilaalamuun hin danda'amu. Inni jalqabaanii akkuma uummata Oromoo irratti uummata Oromoo cabsuudhaaf mootummaan Itoophiyaa yeroo adda addaa irratti godhaa ture. Keessumaatti waggoota darban kana keessatti abbootii siyaasaa hidhuudhaan dhaabbilee siyaasaa cufuudhaan namoota aktiivistoota biyyarraa ari'uudhaan isa kaan hidhuudhaan uummata Oromoo cabsuu keessaa tokkodha innichi guddaansa jechuudha. Innichi lammeeffaanii naannaa sanarratti humnoonni Amaaraa babal'ifannaa lafaa geggeessu yeroo dheeraatiin kun ta'ama ture. Kun immoo qotee bulaati yookaan immoo namoota dhuunfaati kan hojjetatu hin taane mootummaa federaalaaf mootummaa naannoo Amaaraatu harka keessaa qaba. Yeroo adda addaa irratti kun ta'ama ture hin beekama. Lafa babal'ifachuu kanatu jira. Lafa babal'ifachuun suni uummata irraa buqqisanii hariiroo uummanni fi uummanni waliin dura qabu hariiroo magaarii ture isa cabsanii humnaan lafa saamanii qabachuu qofatu hin ta'in lafoota naannaa akkuma akka jarri jedhanitti hangarii gadi yookiin immoo Baha Wallaggaa guutummaa masaatti naannoo Amaaraa jala galchuu sichedhu sana kaayyoo qabu kaayyoo bal'aadha jechuudha gaasuni. Kanaaf akka kanaatti ilaaluun danda'ama. Waan uummata lixa Oromiyaa irratti keessumaatti godina Baha Wallaggaa irratti ta'aa jiru uummata Oromoo iddoo adda addaa jiru irratti akkuma waanuma ta'e akka kanaatti ilaalamuu barbaachisaa jechuudha. Dooktar Asabe Raggaasaa jedhanii biyya Swiizerlaanditti Yuunivarsiitii Zuuriik akkuma inni himate sirna federaalawaa barsiisaa jira. Namni kun dhalootaan illee bakkee uummati amma haleellaa humnoota finxaaliyyaa Amaaraa fi bakkee xiyyaaraan reebamaa jiru kana keessaa nama ba'e deeyilii waan achi jiru quba waan qabuuf hawaasa qunnamuu waan hin dandeenyeef nama kanarraa odeeffachuu barbaanne gaaffiif deebiin isa wajjin goone ittaanullee hin jira irra dubbatu. Egaa beektee gocha kanaan yookaan haleellaa xiyyaaraa gara sitti raawwatamaa jiru kanaan miidhaa qaqqabellee adda baafachuun hin danda'amne beekte. Namni meeqa akka dhume, namni meeqa akka madaa'e, namni meeqa akka qaamaa hir'ate, manni meeqa akka barbadaa'e wanti adda baafanne tokkollee hin jiru jechuudha. Ragaan qulqulluun akka miidiyaatti kana qulqulleessine jennee himnu jiru. Dhalattoota naannoo irraa wanti dhaga'aa jiru, wanti bifa garagaraatiin kallattii garagaraatiin odeeffannoon nu qaqqabaa jiru garuu kunis egaa sababa ulaan quunnamtii marti cufamaniif namoonni dhibbaan lakkaa'aman haleellaa kanaan dhumanii jiraachuu isaaniidha. Aanaalee 5 sila maqaa dhoofne Giddaa Ayyaanaa, Kiiramuu, Eebantuu, Limmuu fi Haroo Limmuu keessatti haleellaa xiyyaaraa gocha diinummaa bulchiinsi Abiy Ahmed murni Abiy Ahmed raawwataa jiruun jechuudha. Dubbi himaan idil addunyaa waraana bilisummaa Oromoo Odaa Tarbii gochi kun yakka namooma irratti raawwatamaa jiru ta'uudha kan isaanii ibsanii jiran. Ammallee itti ufee jiraachuudha odeeffannoon qabnu kan mul'isu. Egaa gochi kun jalqaba irratti dura ji'ootaaf intarneetiin badee jira toora sanarraa. Buraayyuudha gadi darbinaan iyyuu intarneetiin hin dalagu akka odeeffannoon garasii qabnu mul'isutti. Maal godhaniiti banaa guyyoota 3 darbaniif
Ulaquun namti bilbila guutummaan guutuutti cufan. Konkolaataan geejjibni akka hin deemne daangessan. Namillee lafoodhaan illee akka garasitti inni malleef garasii hin baane daangessanii jiraachuudha. Odeeffannoo namni garasii aanaalee Wallagga Bahaa keessatti taatee ta'an hordofee yeroo yeroodhaan namni OMN'dhaan qaqqabsiisu akka isaan nuuf himanitti ulaquun namti mara cufaniitu gocha kana kan isaan raawwataa jiran. Gochi kun gocha diinummaa kana jettee ibsuudhaaf sitti ulfaatudha beektee qaama gocha qurxummii balleessuudhaaf galaanicha gogsuu jedhanii ifaan ifatti fi qaaduu tasammaafaa yaa'ii caffee irratti ba'anii uummata Wallaggaaf uummata Gujii bifa kanaan fixuudhaaf bifa kanaan dhabamsiisuudhaaf karoora isaan ifatti labsatanii hojiitti seenan ta'uudha. Odeeffannoon qabuun wanti garasii argadhe. Akka Dr. Arkaban jedhetti Dr. Asaban jedhanitti kuni projektii turedha. Projektuma erga ministeerri muummee ammaa kun gara aangootti dhufanii jalqabee waan ture lixa Oromiyaa keessa finxaaleeyyiin Amaaraa karaa YouTube fi miidiyaalee idilee dabalatee lafti Oromiyaa Wallagga jedhamu lafa Amaaraati jedhanii irra deddeebiin waan dubbataa turanidha. Sanuma hojiitti ka jira jechuudha. Wanni kun waan harka waan dhoksaa miti waan ifatti humnooti Amaaraa dubbataa turan miidiyaalee naannichaa dabalatee lafti Oromiyaa irra caalan lafa Amaaraati jedhanii dhaadataa yeroo turan namuu quba qaba. Kanaaf projektiin kun projektii ifatti tokko projektii weerara lafaati lammeessoo projektii eenyummaa Oromoo fi Oromoo cabsuu sirni kun qabatee dhufedha. Kanaaf hireen uummata keenyaa waliin dhaabachuu kutaa addunyaa garaagaraa jirutti sagalee walii ta'uu malee filannoo biraan qabu uummata. Yaa wanni amma tokko yeroo baay'ee seenaa Itoophiyaa keessa yoo ilaallu tootaalitariyaan warri mootummoota abbootirree Itoophiyaan Itoophiyaa Abiy Ahmed faannu timtin beek malee Abiy Ahmed dhiyoo tana tirrikti Daani'el Kibrat barreessa minni miidiyaa gubbaa dubbasuun keessa Itoophiyaa biyyi walaba biyyi bilisummaa kabajisiitiin turteetti fuftedhaan walabummaa Itoophiyaan ammoo wagga 3 callaa asin dhalan yookaan bar wayyaan illee Itoophiyaa maqaa dhibiin qabdu. Seenaa biyyi tana keessa wani nu beeknu mootummoota Itoophiyaa yoo balleessa yoo akka namoota hojjechuu barbaadanii intarneetti balleessu. Obvious sunam waan Abiy Ahmed hojjete jechuudha. Intarneetti balleessu miidiyaalee addunyaa cufayyuu miidiyaalee independent cufayyuu nu guru achi free space gubbaatti uummata biyyattii guutuu waan tolchan cuf sobanii jechuudha. Ergama uummata Itoophiyaa kan garee waliin hiriiree dhugatti fakkaatu kunini access hin qabu miidiyaa biraan laalu ittoo isaati gubbaa godaansanii jiranii they are refugee. Uummata Itoophiyaa refugee jechuudha. Miidiyaan Itoophiyaa baqata jechuudha. Baqata bakka tokko walitti qabanii waan wal fakkaatu dabarsu jechuudha. Uummati biyyattii ammoo sindeet baqata suni sooratu jechuudha. Information warri feed gorsu waan taateef reaalita addunyaa qofa hin qaban. Amirrat Abiy Ahmed waggoottan 3 dabran lixa Oromiyaa maaliif irratti xiyyeeffatee waan jirtu dubbachuuf. Lixa Oromiyaa waan irratti xiyyeeffatee is clear. Karoor Abiy Ahmed wal dhabdee waraan bilisummaa Oromoo waliin god wal dhabdee Oromoota ballootii fi wal dhabdee Oromoota lixa fakkeessan nutti agarsiisuuf yaalee jechuudha. Uummata Oromoota irra bitu did malee uummati lixa Oromiyaa jiraat akka uummata Oromoon ta'in uummata Oromoo warri mataa qaqqabachiisuuf deem war ta'uu isaanii maal godhanii uummata tokko balleessuu barbaadanii uummata dursa dammaq keessa rukutanii jechuudha. Fakkeenyaaf waan inni ittiin beekam irra balleessan yoo inni gadaan jabataat gada rukutan. Booranfaa waan akkas hojjetan. Gada balleessanii abbootii gadaa nominaal godhan. Abbootiin gadaa Booran amma tumtuun beektaa miti sibiil tumtuu jechuudha. Sibiili tumtuu hojiin isa maal godhan? Sibiilaan tumta burris tumtuu jechuudha. Sibiilaan tumta borillee fuute sibiilaan tumta abbootiin gadaa uummata ittiin tumuuf itti fayyadamanii jechuudha. Gada balleessan. Lixa Oromiyaati maal balleessan? Stronghold politikaan bakki sun jajjabdu taate mootummaa mormuu dandeettennaani kopha baasanii rukutanii jechuudha. Uummata guddaa uummata lakkoofsaan baay'eeti dhumachuu did malee lakkoofsummaa Oromoo kadhumati duri seena irra duuba irra dhaga'uu dandeenya. Seenumaan himuu dandeenya. Garuu lakkoofsa exact ta'in beennu sirni biltsiginnaa akka fixi gaaf guyyaan dhuf dubbachuun kenni nafu jechuudha. Sun ammoo karoori warri guddoon godhu barbaadu maal Oromoo tan divide godhanii rukutu barbaadan. Tirrikti sun keessa tokko maal godhan? Agreementii warri lamaan waliin tolfatu. Agreementii finxaaleyyii Amaaraatii fi sirni Abiy Ahmed. Abiy Ahmed nugus ta'uu fedhe finxaalayyiin Amaara laf barbaada. Lafti Wallaggaa teessanii mormaa jedhaniin isan jal'aanna. Oromoo san jal garafna isan laf mormaa jedhaniin. Armaan qawwee baasanii fi kan qawwee irra guuranii shift jedhanii fixanii jechuudha. Piroojeektiin godhamuu jirtu kan fakkaatti. Saatii ammaatti mootummaan Nobel Prize mo'at mootummaan maqaa Oromoo qabu qilleensirraan uummata Oromoo cubbuu callatu ta'in siyaasaan oltuun sanyi balleessa wanni inni exactly afaan guunee dubbachuu dandeenyuu fi Abiy Ahmed walloo keessatti waraanii guddaan sun godham takka qawween darban guutuu walloo allamaaxaa jalqaban lafti Tigiraayitan guutuu beeka allamaaxaa irra kaasee waraanii dhufee kamise seeninnaani naannoo Oromiyaa
nam dhibbi tokkoof 29 dhumate kamisa keessa booda irratti itti deebina. Uummata Oromoo maaliif taargeet godhaa jette diinummaa Minilik waraan Minilik booda irratti itti dhumna irra dubbannaa Abiraami itti dabruu dandeetta kaayyoo. Gaafiif deebii lammeessoo ka Dooktar Assabe dhaggeeffannee osoo waliin deebine gaarii. Uummatni naannoo Amaaraa yeroo dheeraatii jalqabee 1970moota keessaa jalqabee 1980moota keessaa jalqabee naannoo sana dhufee qotatee jiraataa ture hariiroo magaariitiin uummata wajjin ture. Lola kamilleetu hin qabaatiin hariiroo dinagdee hariiroo hawaasummaa baay'ee gaariitiin waliin ture. Amma haalli ta'aa jiru kun garuu uummataaf uummata walitti buusuudha. Uummataaf uummata walitti buusuun sun immoo uummatuma naannoo sana jiru walitti buusatoo hin taane karoora guddaa karoora wallola uummataaf uummata gidduu yookaan immoo civil wars jedhutti geessa bal'inaan yoo ilaalle maaliif iddoon kun iddoo tokko duwwaa miti. Ani akkuma guutummaa Oromiyaatti iddoo adda addaatti ta'aa jirutti ilaalaa jira. Walloo keessatti kan ta'e hin beekna. Kaaba Shawaarratti kan ta'e hin beekna. Iddoo adda addaa irratti innichi amma lixa Oromiyaatti ta'aa jiru kunis isuma wajjin wal qabata. Uummanni Oromoo uummata inni wajjin nagaatiin jiraatu wajjin walitti buusuudhaan gara badii cimaa ta'etti geessa yaada suni. Warri siyaasa keessa yookaan immoo mootummaa keessa jiranilleetii sana siyaasa kana baruu qabu, siyaasa dhokataa kana baruu qabu. Wantichi lafa saammachuudha, lafa qabachuudha, uummata walitti buusuudha. Akka uummanni naannoo sana jiru yookaan immoo walumaa galatti uummanni Oromoo hiree isaa ofiif murteeffatee of bulchuu akka hin dandeenye lafa isaa kutanii gara naannoo biraatti galchuu wajjin wal qabata waan ta'eef warrumti siyaasa keessa jiran warra amma mootummaa keessa jirra jedhanillee sana sirriitti xiinxalanii baruu qabu. Uummata isaaniidha kan dhumaa jiru. Boru uummatatti kan isaan deebi'an malee siyaasni kun hin darbaa gara barbaadetti siyaasni numa jijjiirama. Kanaaf isaan uummata wajjin dhaabbatanii uummata isaaniif da'oo ta'uu qabuun jedha. Uummanni humna hin qabu egaa uummanni naannoo keenyaa hidhannoon irraa hiikameera. Yeroo adda addaatiin hidhannoon irraa hiikameera. Kanaaf uummanni ammuma danda'eeni diinatti dhufee jirus walirraati ofirraa qolachuu qaba. Waanuma qabuuni keessumaa warra buqqaanii warra rakkina keessa jiran kana gargaaruu barbaachisa. Uummanni keenya iddoo biraa jiru, Oromoon biyya alaas jiru, biyya keessa sinnichi jiru garuu waan kun waan iddoo tokko duwwaa aanaa tokko aanaa lamarratti ta'e jennee kan dhiisnu ta'uu hin taane walumaa galatti uummata Oromoo irratti kan ta'edha waan ta'eef walii birmachuu sagalee walii ta'uu barbaachisaan jedha. Gochaan kun gochaa mootummaati jettee fudhatuu hin dandeessu. Gareen shororkeessitootaa waan akkasii hin dalagan. At least uummata nagaa irratti daily amma wanni amma lixa Wallaggaa keessumaa aanaalee shanan kana keessatti ta'aa jiru daily hammaataa deema. Akka yuuneen kaase tajaajilli quunnamtii odeeffannoo hin jiru, tajaajilli geejjibaa hin jiru. Caasaan mootummaa achi jiruyyuu uummata kana quba qabaa kan jiru gaafii guddoo namatti kaasaa. Wanni kuni Tigraay caalaa Oromiyaan amma lafa qiyyaama hama, lafa cubbuu hama, ghost state ta'aa jirti jechuudha. Armaan dura uummata Walloo irratti gaafa leellan akkasii raawwatamu uummati keenya gara caalaa baay'ee rifatee iyya ture. Walloo keessa amma daily amma drone attacking kan deemaa jiru. Kamisee keessatti, baatee keessatti uummata sana akka diinaatti lakkaa'ee diinummaan sirnichi qabu uummata Oromoo wajjin akka ta'een beekama. Garuu wanni amma deemaa jiru, wanni finxaaliyiin Amaaraa ittiin deemaa jirtu kuni bakka hundumaa hin ga'a. Keessumaa wanni isaan itti fayyadamaa jiran uummata Amaaraa Oromiyaa keessa jiru hidhachiisanii garee finxaaliyiituun hidhachiiftee uummata isa keessa jiru. Daannoo keessatti amma irra deebiin ta'ee jira. Godina Shawaa Lixaanaa daannoo keessatti kaleessuma haleellaan inni darbee wal fakkaatu raawwatamee jira. Garamitti nu geessa wanni kun akka Dooktar Assaben jedhanii civil waarii hamaa. Civil waarii hamaa Armaagedoon jedhanii Baayibilii keessatti warri Baayibilii quba qabdan. Waraana walwaloo kan dhuma hin qabne garasitti nu geessa jira. Haleellaan Oromoo kutaa tokko irratti raawwatame, haleellaan Oromoo kutaa hunduma irratti raawwatame waan ta'eef jechuudha. Maal seeti Abrahaam wanti kanarraan nu ga'e dhugaadhuma dubbachuuf ulee abbaa hirree walirratti ilaaluudha. Gaafa inni tokko qaamni keenya tokko ulee abbaa hirreetiin reebamu inni kaan callisee akka waan qe'eensaa nagaa ta'eetti ilaala taanaan bor tokkoon keenya gatii kaffaluudhaaf
jirra jechuudha. Gaafa wallaggi haleelamu kaabineen ganda kooti aangoo irra jira jettee Oromoon inni kaan hin callifta taanaan borsi bira dhufuun isaa hin hafu. Sababni isaas kaayyoon jara duula uummata Oromoo irratti bane kana Oromummaa balleessu, Oromiyaa naannoo jedhamu kana dhabamsiisu, lafoota sila maqaadhaan dhahaa turre kan akka Wallagga dabale jedhi, Walloo jedhi, Karrayyuu, lafa Karrayyuu jedhi, Shawaa Kaabaa jedhi. Lafooti isaan kileem godhan Oromiyaa keessa hedduutu jira. Gaaffii bu'uura hin qabneeni jechuudha. Tokkoon mana Oromoo hundumaa seenuuf jira jechuudha adeemsi kun callistee wal irratti ilaalta taanaan. Har'uma mataa isaa maaltu ta'aa jira? Oromoon dammaquu danda'utu irra jiraata. Finfinnee fi magaalota addaa godina Oromiyaa kan naannoo Finfinnee jiran keessatti maaltu ta'aa jira? Oromoon Wallaggaadhaa dhufe taanaan Oromoo Shanee jedhameeti kan inni qabamee hidhamu, kan inni qabamee reebamu. Maaliif kana gootu jedhee hawaasni inni kaan dura hin dhaabbatu gocha kana dura. Borisatti dhufuudhaaf garuu yerootti dhufuu dhiisuudhaaf garuu wobiin inni qabu tokkoyyuu hin jiraatu. Oromoon akka Oromootti socho'uu yoo danda'e yoo gocha kana dura ba'ee dhaabbate irraan kan hafe Boris haleellaa wal fakkaatu qe'ee Oromoo biroo irrattis arguuf jirraa jechuudha. Sababan dhalataa gara lixa Oromiyaa ta'eef miti. Yeroo baay'ee ba'ee hin dubbatamu jettee rakkoon achi jiru sana. Uummata lixa Oromiyaa addatti dhooftee cabsitee inni kaan nagaan argadhadhee taa'ee ilaaluun irra hin jiraatu. Haleellawwan akkasii gochoonni yakkoonni namooma irratti raawwatan akkasii ba'anii hawaasa addunyaa duratti mul'achuu danda'utu irra jiraata. Hawaasni addunyaa gochoota bineensummaa, gocha diinummaa qaamni aangoo irra jiru kun xiyyaara of harkaa qabuun, diroonii of harkaa qabuun uummata Walloo irratti, uummata Wallaggaa irratti raawwatu callisee ilaaluu danda'u irra jiraatu. Hawaasni addunyaa, Oromoon guutuu addunyaa keessa jiru ba'ee gocha akkasii kana dura dhaabbachuu danda'u irra jiraata. Yoo maaltu taseeta wanni realitiin Oromiyaa keessa jirtu yes akkuma ta'e Oromoo walirra laalu sadarkaa kanaan nu ga'e. Adoo gaaf isaanii Hacaaluu Hundeessaa ijjeessan yookaan gaaf isaanii Daadhii Galaan ijjeessan Oromoon ba'ee dubbate ba'ee lolee Hacaaluu Hundeessaa hindu ture jechuudha. Adoo gaaf isaan hayyoota Oromoo muraasa qabanii manidhaa galchan Oromoon noo jechuu jalqabee uummati Oromoo 100,000 manneenidhaa Itoophiyaa guutuurraan hin dhangala'u jechuudha. Adoo isaan gaaf isaan miidiyaa Oromoo qubaan tuttuquu jalqaban jedhanii miidiyaalee Oromoo dabrama miidiyaaleen sirna Atsee Minilik hin faarsine yookaan Itoophiyaa arongaadee bica qayyii akaakoo Minilik sadaffaa sun hin dubban you died you gone. Oromoo keessatti waan kanaan wal fakkaata tokko settem. Yes, uummati lixa Oromiyaa kun dursee rukutan. Oromoon agancuuf walitti callisuu sadarkaa kanaan nu ga'e dhibbirra dhibbatti naman. Waan kanaan wal fakkaata settem lixa kibba Oromiyaa naannoo ani itti dhaladhufa keessatti uummata Gujii jira, uummata Booranaa jira, Gabra jira, Oromoon tun balloo jira. Naannoo aanaalee akka Gumeel Dalloo Liiban jedhan aanaaleen sun waraan bilisummaa Oromoo jal jiru. Aanaalee kan gaaf lafti nagaa abbootiin gadaa tagan Boorana maal jette Shanee shiftaa Shanee agartanii jeesaa jette lallabdee jechuudha. Shanee jedhanii qotee bulaa wanni qabate deemu, kan sukkaar qabate deemu, sifate bulaa jaarsa faan humbeen, kaayika waan suniit humbeen rasaasan karaa irratti manifixu jalqabanii jechuudha. Abbootiin gadaa warqaan walii weeddiftu warqaan waliin dhaante jechuudha. Warran qatti gaafiin tiisuni. Ardhaa yoo nam tokko nami waraabessatti maal jedhan namichi gowwaatti adoonni halkan rafuu dhufee waraabessi miil nyaachuu jalqabee naani kadhaattu taa sokorsee naani in sokorsiin na nyaachuu jiraa jedhe. Namichi fixee naan akkis bir dhufu hin beekne. Oromoon harta dubbachuutiin you will see jechuu jirra bitar deddeebina dubbachuu jirra. Yoo qiyaamaan Abiy Ahmedtuun Oromoo tokkan qatti nuti Itoophiyaan hubatanii jechuu jirra. Wallaggi duraan rukutamuu danda'a. Lixi Oromiyaa duraan rukutamuu danda'a. Kibba Oromiyaa duraan rukutamuu danda'a. Giddu galeessi qiyaamaan amma Oromoon kee jirtu fiixee walum fakkaatu. Waan waggaa sadeen dabra Wallagga kophaa balbalitti cufanii tuman kaan giddu galeessa Oromiyaa keessatti. Giddu galeessa Oromiyaa keessa Finfinnee jala kumaatan fixuu jiranii jechuudha. Mani dhaati baasanii viidiyoo suukaneessitu shororkeessitu kadaawwachuu jalqabne eegisuun. Amma kanarra wanni nu hubachuu qabnu jeneraal konkuluuziinii gubboodha qabnu. Waraani godhamuu jira waraan siyaasaati miti. Namni akkasitti hubatta yoo jiraatan taate you are completely wrong. Nu anakka dhuunfaatti nam Oromoo jeesu umni hin qabu malee rabbillee ni dabaan Oromoo jeesu mormuu fedha. Umni hin qabu rabbati maaliif dabaan Oromoo jeeftaa jedhee gaafachuun fedha. Umni hin qabu garuu waan rabbi gaddabarti eenyullee katawaa qawwee qabaate Oromoo jeeftee naannatti diin Oromooti. Kan jal sararree dubbachuu qabna. Abiy Ahmed angoo fi miti kan mormuu jiru. Diinummaan Oromoo irratti agarsiisee ilmaan Oromoo kumaatamaan fixee viidiyoo gara nyaatu nu daawwachiiseef Abiy Ahmed jibbine jechuudha. Tan jal sararree dubbachuu qabna. Paartii siyaasaatii namni Abiy Ahmed jibbi cufti paartii siyaasaatii walitti qaban. Abiy jibbinaan ati shani yookaan ati juuntaa yookaan ati garee wayiiti yookaan ati maqumsi baasan.
maqaa feetan baasa yoo feetan gaan rabbillee walii yoo jiraatan gannatallee nu seensisina gannatallee dhabne gaannabi kanu nyaatu oromoo jeemnaan diin jenne sifaranna kan jal sararu qabna oromoo maal beeku qaba waan jedhu dubban oromoo wani ni beeku qabu dootii boroo tante keessatti namolla keeti ijjeesan borgana maksini jeemne waastinnaan kan kemaan maqa callaa bitta harta simmaxxansanii rifeensi kan keetti tolu dinnaan ilti tante tolu dinnaan fuuli kan keetti tolu dinnaani maatab kan kesiidhaan caa shane borganam biyyeessi nyaataa jechuun warri feesbuuk irra waccani warri feesbuuk irra waccani ka gootummaa santi fakkaata ma biyya amma oromoo jeesedhan in saalfa dheeroo tokko yaadi nami hekken falaale bagfit shaneedhan oromoo akkana afaan baaftee dubbat argu caala akka caaluun baan dootee obbaafat wayyaa jechuudha gootummaa Tigree asirratti arguu dandeetta maatii warra tajjeefam taguu deedamteef dhiira dubraan wal guurte lolte bilisummaa ofiitti labsachuu jirti jechuudha oromoon qaayitante gubbaatti obboleessa kan kejjeessanii shanee bagijjeeftee jette dubbatti taanaan salphinni seenaa keessan baan kee jirra namsun oromoo dhen irree jechuudha namni diinummaa oromoo hojjeessan irratti dhufee qoblee oromoo hojjeessan irra qoos diini hamaa milik caalisa oromoof diinaa jechuudha diina ammoo ofirra dhowwan inni hojjeessan akka inni hojjeessu ofirra dhowwan taanuma fudhadhan. Namni kan shawaduu hin qabne by the way haleellaa diroon irraa kan hafe kutaa oromiyaa hundumattuu qiyyaama wal fakkaataa jira bara waggaa lama dura OMN gaafa biyya ture Harargee keessatti miti itti gaafatamaa waajjira waldaa hojii gamtaa ka bakkeetti ajjeesanii isayyuu waahilli isaa staafii isaa kan ta'e ajjeechise waraabessa nyaatee buqqee mataa isaatiin bakkeetti arganii reeffa kan fidan Harargee. Arsii keessatti amma quba qabnu Hayilee Gabrasillaasee sababa ajjechaa caaluu booda qabeenyi isaa miidhameef jecha dargaggoota 2,000 ta'an miliyoona 4 kaffale miliyoona 4 miila kofsi caasaa godina Arsii lixaatiif kaffale dargaggoota 2,000 ta'an Oromiyaa jijjiiruu kan danda'an godina sanaa miti Oromiyaa guutuu jijjiiruu kan danda'an manidhaa keessatti guree kan jiru sababa Oromoo ta'aniif Oromiyaa kutaa hunduma jira wanni kuni wanni amma cubbuun Oromiyaa keessatti deemaa jiru yakkoonni Oromiyaa keessatti ta'aa jiranii Wallagga Arsii Gujii fi Walloo qofa miti. Salaaletti dheengadda maa inni manguddoon waggaa 70 maal balleesseeti ka abbaan kabbitoodha ka jedhame manidhaati baafame. Nama manidhaati akka tireetitti lakkaa'ee mootummaan ajjeesa. Kanaaf namni keenya tokkoffaa warri caasa mootummaa keessa jiranii sirna kanaaf ulee ta'anii yoom akka dammaqan naan galu'ana. By the way ummati kun haala kana hin jijjiira for sure Oromoon haala kana keessa hin darba garuu boru isin Oromoo wajjin akkamittiin akka jiraachuu dandeessan gaafii isinitti ta'uu danda'u qaba ummati kun ajjeefamaa miidhamaa ilmaansa bakkeetti akka bineensa akka bofaa mataa rukutamaati boru waliin jiraanna jettanii hin yaadina dammaquu qabda akeeki sirna kanaa maal akka ta'e hubattanii sirna kanaaf ulee ta'uu irraa of qusachuu qabdu ummati keenya amma warra Walloo irraa odeeffataa jiru lama sadi taatee walitti qabamuun amma keessuma godina addaa saba Oromoo keessatti baay'ee rakkisaadha. Haleellaa dirooniitu jira bittinnaasiin jedha uummati. Gabaa rukutuu danda'a, dhaabbilee rukutuu danda'a, manneen amantaa rukutuu danda'a. Kanaaf baay'ee of eeggannu alarti ta'uu qaba. Hundattuu kutaa addunyaa bakkeewwan garaagaraa jirtan hundi isaanii kaampeen gochuu qabdan. Sagaleen Oromoo dhagahamuu qaba dhimma kanaan. Kuni yakka waraana isaa maadha. Yeroo jarri dubbatan qoosaa fakkaata beektee qoosaa akka qoosaatti fudhata namni qurxummii balleessuuf galaana gogsuu qabna jedhanii yeroo ba'anii achi yaa'ii caffee irratti fatti dubbatan namni keenya akkuma qoosaatti kan inni bira darbe garuu gochaadhaan argisiisaa jiru jarri kun riphee lolaa xiyyaaraan dhooftaa riphee lolaa koo xiyyaaraan ajjeestee xiyyaaraan dhooftee fixuu hin dandeessu tarii waraana makaanaayizidii xiyyaaraan dirooniidhaan haleeltee sanaan nan balleessattee yaaluu dandeessa. Riphee lolaa garuu xiyyaaraan haleellaa xiyyaaraatiin yookaan haleellaa dirooniitiin hin balleessitu. Riphee lolaa waan ta'eef walitti qabamee waraana makaanaayizidii waan hin taaneef jechuudha. Haleellaan xiyyaaraaf diroonii hawaasa yoo barbadeessuu barbaaddeedha kan itti dhimma baatu. Ammas wanti ta'aa jiru kanadha. Iddoowwan haleellaan kun Wallagga keessatti itti raawwatame specifically muraasa kan naga'an keessaa. Giddaa jala naannoo Qoqqoffee jedhamtu Arreelee Waajjaa bakka jedhamu Eebantuu bakka jedhaniif iddoowwan hedduudha kan odeeffannoon qaqqabaa jiru bifa garaagaraatiin jechuudha. Har'as itti fufee jira. Walloo keessatti baatee kamisee yeessa iddoon nuti tarii godina addaa saba Oromoo Walloo keessaa iddoon haleellaan diroonii hin qaqqabne haleellaan xiyyaaraa hin qaqqabne hin jiru. Haga dhumutti walirratti ilaaluun qabu uummanni kun yoo bilisoome wajjiniin bilisooma uummanni kun yoo gabroome wajjiniin gabrooma kutaan Oromiyaa tokko bilisummaatti jiraate kutaan Oromiyaan kaan gabrummaatti jiraachuu hin danda'u Oromoo walirraa dhalate
hiddi isaa tokko qaami isaa tokko qaama kee keessaa tokko sirraa kutanii inni kaan nagaa ta'ee jiraachuu hin dandeessu. Kun hubatamuu danda'utu irra jiraata. Yoo bilisoomte wajjin yoo gabroomte wajjin haleellaa ulee abbaa hirree kan itti qolachuu dandeessu yoo wajjiniin dhaabbatte. Inni tokko isa tokko irra goree inni tokko isa tokko. Inda deetu yoo bitta yoon keessa baana toopii kan keessa baana fakkaataanii wal fakkaataa dabarre kategiraayi ta'uun dabarre jechi yoo hunjira kanan natti tole laal xuyyuurirra jechuuni waa adarsiit waa darbatta namootuma Oromoo taate kaadiree ta'uu dandeet fakkeenya mootummaa irra miinda nyaachuu dandeet basaasa mootummaa ta'uu dandeet mootummaan kun birriinsi qabee afaan dubbattuun dhabuu dandeet Oromiyaa keessa bakka fedhetti ibiddi darbatam eberru kutaa jedheen deem maraataa dhaqa darbate tokko badee jedhe maraataan hin beeka akka nam tokko balleessuuf deem hin beeka eenyu akka balleessu garuu hin beeku haadhisa ta'uu dandeetta abbasaa ta'uu dandeetti tokko hin badu sobatee jechuudha ibiddi gubbaarra darbatam haate balleessuu danda'a abbee balleessuu danda'a waan cuuf jaalana saalfachiisa na ceersa Oromoo tan keessa yeroo tokko an Oromoo ta'uu kiyyaaf ceeree hin beeku garuu namoota akkana kan argin saalfadha namoota Oromoon dhumuu jirtu namoota proud ta'anii shane fixan jedhu na ajaa'ibda amma kaadiree waliin baranne jira hedduun isaanii aanaalee godino lixaaf ki Oromiyaa kan hedduu isaanii interneetiin motoriin baay'ee wagga sadii motoriin hin coccootu dhokdhoqqee shanee yaabbataadhaan konkolaataan hin jiru elektirikisiitii telefoon waan kan cufirra kutanii haati isaa miilaan baadiyyaarra kiiloomeetira 100 guyyaa sadii karaa bultee is gaafachuuf yoo intaltis niitiin isaa dhalti jaartiin isaa dhalti gaafachuuf dhufti. Qe'aama haati kee jirtan as argu shanee balleessuuf cufe mootummaan jedhee amansiifti taanaani you are irrational illogical ilmi namaa sammuu itti yaadee waan si miidhaatiif waan bor si miidhaa calculate godhuu dadhabnaa you are animals jaldees gaara bare kun bardhuma jechuu jira warri pheenxeen faan warri kiristaana ortodoksii kun faan leen akkasuma jechuu jira garuu warri amantaatillee cufti beektammaa wala baaruu jira moo wal taqaye bare kun yoo dhumtaye Rabbiin isumayyuu bardhuma tolchinna namni gargar qulqullaa'uu qaba garuu qulqulloota akkana dhumachuun gara nam nyaatti haleellaa wal fakkaatan mallee haleellaan xiyyaara kaab biyyatti naannoo Tigraay godhamu haleella kanaasis mootummaan Abiyyi Ahmad lagta gazee iddoo burqisiisaa elektirisiitii naannoo Tigraay rukutu dubbii maanii garee TPLF yookaan TDF Geetaachoo Raddaa dubbatee jira achi dabarree gabaabsina irra dubbanne gara toopikii taanu dabarraa yoo. Egaa dubbii maan TPLF humnoota Tigraay Geetaachoo Raddaa gama Tiwiitaraa isaanii akkuma arginu kana kan isaanii ibsanii jiranii humni yookaan bulchiinsi Abiy Ahmed bakka madda anniisaa elektirikaa laga takkazee irratti hojjetamee jiru haleeluu isaadha kan isaanii ibsanii. Egaa haleellaa kanaan humni hidhi kun akka barbadaa'edha bifa sanaan kan isaan barreessan hagam miidhaa gamiitu irra ga'e hidha kanarratti wanni jedhu ganaa kan qulqullaa'u ta'us egaa gochi kun kan inni mul'isu gareen aangoo harkaa qabdu kun dhimma egeree biyyaatiif qaama egeree biyyaatiif homaa tokko hin dhimmamne bu'uuraalee misoomaa hawaasatu irraa fayyadama jedhaman kamiyyuu barbadeessanii balleessanii baduudhaaf qaama socho'aa jiran ta'uu isaadha kan inni argisiisu Abrahaam Irbuuti. Irra deddeebiin kaafnee jirra. Walloo keessattis waan wal fakkaataa ta'e bakkeen haleellaa xiyyaaraa fi diroonii baay'een isaanii dhaabbilee amantaa, dhaabbilee barnootaa, dhaabbilee teelee taawur, elektiriik taawur waan akka akkanaati. Warri kun akeeka biyya kana gara fuulduraatti bulchuu qabuwii kan jedhee gaafadhuuf kanadha. Jarri gocha badanii balleessu akka guyyoon kaase hojii badanii balleessu yoo ta'e malee namni yookiin gareen biyya bulchuudhaaf karoora qabu gara fuulduraatti biyya kana tursiisuudhaaf jaalala Itoophiyaa qabu hojii badii akkamitti dalagattee gaafii kaasuu qabda bar guni gocha badanii balleessuuti. Ayya kadaawwachuu jirtan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii sagantaan odeessaalee kan sadaas guyyaa dhumaati barkum 2021 faranjiin taankis giivii jirti. Taankis giiving jechuun waan nuu kennitee fi ulfaadhaan rab galatooffatanii warri hin qabne warra uummataaf wabaan dhaabbilee non-profit organization yookaan warra bu'aa malee hojjetan akka Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork gargaaruu jiranii feesbuukii warra waan kan gargaaru dacha godhee kennaaf jedhee jira $100 yoo gargaartan $200 OMN dhaqqaba OMN ilaaf gurruumata Oromoo waggoottan 7 waliin jira dhugaa Oromoo agumnuti nu dandeet agbeen jabeessine irra dubbachuu jirra ammallee jabaadhaa fuul feesbuukii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork bira dhaqaa waan qabdan achirra darbadhaa jenna zamacha minilik dabarra jirra ilmaan abba gadaa zamacha minilik labsiti Abrahaam. Zamacha minilik tibbana ajanda ijoo ta'e miidiyaalee hawaasaa gareen biyya bulchu keessaallee warri xiqqoo sirna federaalawaatiif dhukkubsatan baay'een waan kanatti rifatanii irra barreessaa jiranii zamacha minilik ka jedhu gareen tuni garee finxaaliyyee Amaaraa ka akka aktivistii fi artist Hammaaj Bayyana
namicha dhiyoo kana lola genocide labse Andargaachoo Tsiggee artistotaa fi finxaaliyyaa Amaaraa tanatu zamacha Minilik jedheetiin dhaadataati jira waraana kaaba Itoophiyaatti godhamaa jiru. Akeeki waraana kaaba Itoophiyaadhaa gara jalqabaa irratti akeeka olaantummaa seeraa mirkaneessuu jedhamee ture. Ittaanee immoo Yehilluunaa Zamachaa yookiin waraana Itoophiyaa baraaruu jedhanii bulanii immoo dhiyoo kana waraana Pan Africanizimii yookiin waraana warra lixaatii fi Itoophiyaa gidduutti deemu jedhanii Afrika gidduutti deemu jedhanii labsaa turanii akka gareen finxaaliyyaa Amaaraa itti immoo Zamachaa Minilik yookiin Opereeshinii Minilik jedhanii waamaa jiranii. Opereeshiniin kuni opereeshinii waraana Itoophiyaatiifis gaarii hin taane biyya sanaafis gaarii hin taane akeeki waraana kanaa immoo maal akka turee fi maal akka ta'e ifatti waan mul'isee. Yoon Zamacha Minilik kana diqora dubbadheeti kenna Zamacha Minilik jedhanii argennaani namoota hedduun ajaa'ibsiifatanii fuul Facebook kanarra baay'inaan qooda turan ajanda ture. Haadiree mootummaa warri akkaawunti gubbaatti furushkaan galuu fi Photoshop jedhee hasobuuf yaalillee ni jira. Of course ani mootummaa biltsiginnaa mootummaa biyya Ahmad in sobdeedhe ammach waa warra dubbachuu hin danda'u jechuun namni sammuu qabchooftiinuu sobduu akkam akka warri ta'e qulqulleeffannaa jira garuu miidiyaa gubbaa kood goonee kaasuu hin dandeenyu fulan jiru jechuudha fulan jirutti hin dandeenyu akka dhuunfaa yaada xiyyaa kunini Zamacha Minilik jedhanii Minilikiin kunin een waan jira kaa'amnu yoo Minilik jedha yeroo baay'ee uummati Oromoo akkamitti ilaala saati ammoo saati waraan sadarkaa kanatti am gareen tun Minilik nuun jechuunis uummata Oromoo ka dubbiin hin galiniif yeroo dhumaatiif waan galchaniif na fakkaataa jechuudha. Minilik jechuun nam jaarraa 19ffaa keessa uummata Oromoo namummaarra mulqee kumaatamaan armi ciree harki ciree uummata hedduu qiyaamatti buuse jechuudha. Uummati inni qiyaamatti buuse keessaa dabinni Harargeef Arsi keessatti hojjetin baay'inaa jechuudha. The Battle of Callanqoo and the Battle of what jedhan kalameessoo Aanoolee gubbaatti dab Abiy Ahmad hojjete addunyaa beekaa jechuudha. Daba Minilikiin kun hojjete. Ardhaa Minilikum namuma gasi cubbich daba gas Oromootti hojjete hawagga 27 guutuu yakkama ta'uusii Opdiyoon nu barsiisa baatu nu cufatu for the last 27 years Opdiyoon wagga guutuu hasiin ganna gas guutuu kitaaba keessatti nu barsiisa baate yakka Minilik nutti hojjete nu barsiisa baate jechuudha. Opdiyoon Abiy Ahmad tamaqa jijjiiratte hootii jijjiiratte maqalmaan abba gadaatiin dhuftammoo Zamacha Miniliketti immiyye Minilik jedhan immiyye Minilik immiyye jechuun dubra namni kun dhiira immiyye Minilik jedhan sunitti deebi'amee atachi dabre. Zamacha Minilik kun hammam tibbana ajandaa haa ta'u yookaan dubbii ijoo haa ta'u malee waan amma jalqabe miti beekte tureera waggoota lamaan tokkoyyuu lakkoofsiseera natti fakkaata. Gidduma waraanni kaaba Itoophiyaa kun Tigraayitti eegalame irraa kaasee anama biyyan ture yeroo sanan miidiyaaleen yookaan FM'wwan magaalaa Finfinnee maandheffatan haala isaaniitti ibsaa turan nan dhaggeeffadhatan ture. Maalidha Zamacha Minilik egaa akkuma guyyoon amma kaase sabaaf sablammoonni biyyatti uummata Oromoo dabalatee Walaayittaa, Sidaamaa, Somaalee keessumaan gara kibba Itoophiyaatiin uummanni jiru kun hundumti isaa madaattiin yaadatu qaba beekte. Zamacha Minilik sana bifa kamiinidha kan isaanitti dhiheessan FM'wwan kunniin የሀገር ማቅናት jedhuni የሀገር ማቅናት istiraatiijii አይነት waan akkasiiti kan isaanii duula biyya ijaaru jedhaniiti kan isaanii fudhatanii lola Minilik uummata Oromoo uummata Sidaamaa Walaayittaa Kafaa Somaalee kan irratti geggeessaa ture immoo Qiddus Xoolinnet jedhaniiti kan isaanii ibsaa turan sababni isaas biyya ijaaruuf taasifamee waan jedhameef. Biyyi Minilik ijaaraa ture Oromiyaa diigee Itoophiyaa ijaaraa ture Walaayittaa diigee Itoophiyaa ijaaraa ture Somaalee diigee Itoophiyaa ijaaraa ture isa tokko diigee isa tokko ijaaruu jechuudha ifaan ifatti kan seenaarra waan taa'ee jirudha kun Qiddus Xoolinnet jedhanii kan isaan ibsan isa tokkoof yakka duguuggaa sanyii ture jechuudha uummata Oromootiif adda durummaadhaan yakka duguuggaa sanyii ture harmaaf harka muraa ture Aanoleef Calanqoo qofa fakkeenyummaadhaan kaasuun ni danda'ama kan walakkaa uummatichaa itti duguuge jechuudha. Duulli amma bulchiinsi Abiy Ahmed murni Abiy Ahmediin hoogganamu qabatee jiru qaama maalidha qabxiin tokko kanan irra darbine yaalallaqau የሀገር ግንባታ ዘመቻ jedhaniiti kan isaanii state building nation building hin dhumne jechuudha. Duulli Minilik eegale sun hin xumuramne hamma xumuramuu qaba waan jedhuun miira sanaanidha kan isaan dhaadheessaa turan. Duulli Abiy Ahmed amma itti jiru uummata lixa Oromiyaa cabsuudhaan uummata kibba Oromiyaa cabsuudhaan
uummata Tigraay cabsuudhaan duulli yeroo ammaa gareen aangoo harkaa qabdu carraadhaan qabsoo uummata Oromoo butteettiin gara aangoo dhufte kun harkaa qabdu qaama duula Minilik eegale zamachaa Minilik eegale sana galmaan gahuuti jechuudha. yaa piroojeektii Abiy Ahmed harkaa qabu laalchisee ministeerri barnootaa ammaa Biraanuu Naggaa waan dubbate daawwanne walitti deebina. ምኒልክ ቤተ መንግስት ሚውዚየም ለማድረግ ብዙ ገንዘብ እየፈሰሰ ብዙ የማሻሻል ስራዎች እየተሰሩ እና እዛ ያ እንትን ለመጎብኘት ሄጄ ነበር። ገና አላለቀም። አይ ቲንክ በዚህ 3 ወር 4 ወር ያልቃል ተብሏል። ማንኛውም ኢትዮጵያዊ ገብቶ የሚጎበኘው ቦታ ይሆናል ተብሏል። እና አንዱ ቦታው ላይ ምኒልክ ግብር የሚያበሉበት ትልቁ አዳራሽ በአዲስ መልክ ተሰርቶ ሰምታችኋል። እዛ ለመብላት ነው 5 ሚሊዮን ብር የከፈሉት በዚህ ሰሞን እና በጣም በሚገርም መልክ የድሮ ቅርጹን እንደያዘ ተቀምጦ ተሰርቷል። አሁን ኦልሞስት ፊኒሽድ እና እዛ ስገባ ለማየት የአፄ ምኒልክ ዙፋን አለ የሚቀመጡበት ግብር ሲያበሉ የሚቀመጡበት ትልቅ ዙፋንና ያንን ምን ልታረገው ነው አልኩት። ሰዋት የዛ ትርጉም ምንድነው የሚሆነው አልኩት። በነገራችን ላይ የአፄ ምኒልክ ብቻ ሳይሆን በኋላ የጃንሆይም የመንግስቱም እንትን አለ እዛ ሙዚየም ውስጥና የአፄ ምኒልክን ምስል በዚህ በዋክስ ሙዚየም እንደማዳም ቱሶ እንደሚሰራው አለ አይደል? በዋክስ ሙዚየም አሰርቼ ዙፋናቸው ላይ አስቀምጣቸዋለሁ አለ። በዙፋን ችሎት ደግሞ የጃንሆይ እንትን ያለበት ላይ የጃንሆይን ምስል እንደዚሁ በዋክስ እንትን አሰርቼ አስቀምጣቸዋለሁ አለ። and I think eventually የመንግስቱንም ሊያረግ ያስባል ይመስላል። ለምን ነው እዛ ድረስ የምትሄደው አልኩት። what is the purpose አልኩት። ችግሩ የኦሮሞ ወጣቶች የኢትዮጵያን ታሪክ የሚያውቁት የኢትዮጵያውያን ብዛት ሰው ታሪካቸውን በደንብ ያውቁም ማለት ከዛ ባሻገር ግን ከምታነበው መተህ ስታየው እነኚህ ሰዎች whatever ሊሳሳቱ whatever ችግር ይኖርባቸው እቺን ሀገር ለማሳደግ በእነሱ ባላቸው ዕውቀት ባላቸው እንትን ምን ያህል እየሞከሩ እንደሆነ የኦሮሞ ወጣትና ሌላ ወጣት መጥቶ ሲያይ ይሄ ያለው የእብደት የዘር ፖለቲካን ትንሽ ያረጋዋል። አትሊስት አፕሪሺየት ማድረግ ይጀምራሉ። እነኚህ ታላቸው አፄ ምኒልክ ጡት ቆረጡ ጂኒያሉ ምናምን የሚለውን ነገር ያረጋዋል። namni kun amma ministeera barnootaa Itoophiyaati Dr. Biraanuu Naggaa akkuma beektanii armaan dura garee Gimboot Sabaat jedhamu paartii isaa maaliif hundeessiteennaan gaafa maneedhaa ture dargaggooti Oromoo sabboonummaadhaan guutamte tuni diina Itoophiyaa baruu ta'uu isaanii bareeni paartii kana hundeesse Itoophiyaa Oromoo irraa baraaruufin paartii kana hundeesse jedha. Viidiyoo amma daawwattan gubbaatti maal jedha Abiy Ahmed gaafa masaraa kana babbareechu aangootti dhufee masaraa Minilik ka Haile Sillaasee suura siidaawwan Haile Sillaasee Minilikii fi mootota kana babbareechu waaksiidhaan jechuudha. Waaksiin baay'ee hin gubatu hin tortoru whatever bara 5,000 caaluuf jechuudha. Siidaa kana akkamiin maa babbareechitaa jedhee gaafadheedha. Inni iyyuu shakkibeettaa sadarkaa kanatti hoogganni Oromoo keessaa bahe tokko faallaa bu'uura isaa ka uummati inni keessaa bahetti namanne piroojeektii akkasii yaadee godhaa kan jedhu irraa ka'ee natti fakkaata. Maaliif akkas goote jennaan dargaggeessi Oromoo kuni seenaa Itoophiyaa seeraan hin hubanne. Kanaaf dhufee laalee Itoophiyaan kaleessaa maal akka fakkaattu akka hubatu hidhee tanan kana godhee jedhee piroojeektii Minilik reinstating nation building yookiin ka piroojeektii Itoophiyaa ijaaru Minilik eegale itti fufsiisuudhaaf namni kun akka dhufe asirraa hubachuun ni danda'ama. Minilik immoo jalqaba uummanni ni cabse uummata Oromooti. Finfinneen nu agarsiisi jiitu. Waan kun suuraa tibbana deemaa jirudha. Yaaddeessaan actually nama Finfinneeti dhalootaan illee bakki siidaan Minilik dhaabbate kun bataskaana Goorgisii Finfinnee jiru. Sana dura bakkee qonnaan bultooti dhaabbatan sana ture. Jalqaba Minilik Oromoo kan cabse Oromoo giddugaleessaati. Piroojeektiin Minilik Oromoo irraa eegale. Oromoo irraa immoo giddugaleessa Tuulamaa irraa eegale.
roorroon Oromoo bakki irraa eegalte sanadha. Amma sirni Abiy Ahmed reinstate gochaa jiru sirna kana jechuudha. Yaa sirni warri Zamacha Minilik ka'umsa kana. Zamacha waan jechisa kana wal qabatettiin gidira Minilik Oromoo irratti tolchee fi gidira ammaan tana Abiy Ahmed Oromoo irratti tolchuu jiruun kan wal fakkaatu dhiyoo tana Abiy maqaa itti moggaasanii jira. Minilik sadaffaa Minilik lammaffaa ture miti sun sadaffaa itti ijoolleen Facebook irra maqaa itti baaftee moggaaftee jirti. I think match godha sirba mucaa kana wal qabat tokko dhageenne walitti deebiname. Jara kalu bare sanatu kalmata kale harras kuno nutti gamu dabare maltu dubbi kalecha kale sandagata jarri bulbun chifte nama kalata oe jara kalu bare sanatu kalmata kale harras kuno nutti gamu dabare maltu dubbi kalecha kale sandagata jarri bulbun chifte nama kalata oe Yuma biye kan Kenya numurmu arraba jabatun jaba miti katarana kunichiti nuti tuan kale chanirra fanne arralle godani satu jira si achi kufne gedira oe nama gurracha jaje enyu adi agarte gafa turrachuma able dangalte aka jalambatu soban kakatte sanas jallifna lamme fata dufte isa chirtite kale chanu kalte narra sable sangaratte oe sanas jallifna lamme fata dufte isa chirtite kale chanu kalte narra sable sangaratte Daadhi galaan weellisa Oromoo beekamaa biyyeen isaa sablatinaa namni kunini gochi Minilik waggootaaf Oromoo jiddu galeessa seentiraal Oromiyaa irra buqqisuun naannoo Oromiyaa kutaalee gargaraatti namoota fixuuf godhe qeequuf bar wayyaanee sirbe. Dargaggeessi kun ammoo haaloo baanii bara Abiy Ahmed nyaatamee jechuudha. Am jeneraal asirraa wanni guddoon nu arguu jirru obviously Abiy Ahmed siida hojjete keessatti Abrahaam bakkinni kaasetti siida sun keessatti Haile Sillaasee jira. Kaan ammoo Minilik jira jechuudha. Warri kun lamaan Oromoo biratti warri akka gurguddaa hojjetanii argamanii jechuudha. Oromoo qofatu hin ta'in warroota ofiin bullee dhiyaatu. Wayyaanee qarmaa'ee wayyaanee dhadhiin bara 1940 keen namni jalqab dhaqee warra kanuma boombiin qiyamatti buuse balleessa tura. Haile Sillaasee haa Oromoo ammoo cabseennu Minilik jechuudha. Warra kan lamaan pirees godhanii birra gas geettuun ashangulliitii tijaaree ekera masaara keekaa jechuudha. Ekeraan suniin ammoo ekeraan nu caala kabaj qabaatte jechuudha. Ekera Minilik itti buun akka caalu nyaatamta. Caalu waan inni nyaatameef obviously jal sararee hojii dubban sirni Minilik Abiy Ahmed ammaan tan ijaaruu jiru. Kamaqaan abbaa duulaatii guttaay fardat hatame sun tacaalu hundeessaa nyaachise jechuudha. Maqaa warra dhoomnaan hin nyaatamta. Anillee yoo carraa argatan borganam na nyaachuu dandeetti jechuudha. Sirni Abiy Ahmed hundeessuuf deemu kana sirni ammoo warri ammoo sirni kanaaf duul dhaqu. Harda qabate duul waliin dhaqu Oromoo cuf caala sun tana tulfaata. Waan kan arguurraa yeroo tokko tokko du'anii boqochuu waan jedhu qababeetta. Amma sirra wanni tokko kan inni jal sararreetti sirreessine dubbachuu qabnu Minilik jechuun yakkama guddaa. Yakkama harkikuuti, mulchukuuti, uummata biyyatti gaagama gas ga'uun dhaqqan haa ekeraan isaatiyyuu gubachuu qabdu sadarkaa sun siidaa isaa kittee gandaa gaafa caalu hundeessaa ajjeesanii jalqabanii siidaan Minilik mootummaan uummata biyyatti nagatisuu dadhabee wallagga keessa kumaatamii nyaatu. Kalixa Oromiyaa kumaatamii nyaatu. Ka Tigraay namni dhumatu awultee keraatis ta'uulaa jechuudha. Meentaalitii hubadhaa. Sirni kun sirna akkam akka ta'u hubadhaa. Sirni kana Oromoo mormuuf jechuun itti gaafatam seenaa qabaa jechuudha. Itti gaafatam seenaa bara Adolf Hitler keessa Naazii Jarman yakka Jewish irratti hojjeteen uummati Jewishii fi uummati Adolf Hitler keessa dhalatan wal jibbiis dhibiin qaban. Jibbiis sun maanta avoid godhe. Yakka Adolf Hitler hojjesuun akka uummati kun hin qaban tolchuuf waan Adolf Hitler faarsa cufayyuu addunyaa irratti baan godhanii jechuudha. Mallattoo Adolf Hitler tazeddi fakkaatu sun harka qabattee deemtennaan addunyaa gubbaatti hin fannifamta. Itti gaafatamta. Warroota yakka gugurdoo hojjetan faranjii keessatti siidaa warra buqqee darbatama. Nu bira ammoo ekeraa biyyi bulchu. Spiritually ekeraan biyyi bulchite akkamiin biyyi ijaarti. Ekeraan bittaa ekera jechuun amantaa kiristaanaallee musliima ekeraan jechuun manfas spiritual. Spiritualiin sun maal? Hafuuri badaan seexan. Seexani biyyi malee biyyi ijaaruu hin danda'u jechuudha. Seexan maqaa dhiiraa kan maqaa dubraatiin yaamamu kan miyye jedhaniin. Seexan akkasitti suufedhanii Oromoo balleessuu jiranii Oromoon ammoo duul kan irratti hirmaachuu ani jal sararee dubbadha laala jecha kanaan fixadha Hacaaluun maal jedha naafxanya jechuun warri meentaalitii Minilik qabcufti naafxanya jedhee jal sararee fudhadha naafxanyaan kaleessas diin Oromoo hardhalee diin Oromoo borilla jedhee miti an naafxanya qofaa miti warri naafxanya waliin duul cufti diin Oromoo jedhee fudhadha Abrahaamii gara kan keessa baay'ee dhimma sirna naftanya leellifamu wajjin wal qabatee pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii Obbo Junaid Saadoo dubbii ijoo OBN irratti waan dubbatan gabaabsineetoo viidiyoo isaa daawwannee walitti. OPDO'n yoo takka Itoophiyaa yoo takka TPLF yoo takka Amaara fakkaattee qabsuuf OPDO sabboonummaa dhabama godhuudhaaf hojjetu ture. Duraanuu beekamaadha.
nafxanyaan ana ka jedhus uumamee jira yeroo ammaa akkamitti ilaaltan isin kana nama miliyoonatti lakkaa'amu biyyatti qalame kana ka qale nafxanyaadha harka isaanii asii gadi unoon ta'in asii gadi dhiigatti irbanii dhiiga keenya dhuganii lafee keenya cabsan tokkummaa Itoophiyaa ka diigu ilaalcha nafxanyummaati malee sabboonummaadha miti ilaalchi federaalizimii diigu bal'inaan diigamuu qabas jedhanii jiru diigamuu qaba qophii gugurdaan akka jirus hin shakkin jarman keessatti waa'ee Hitler yoo kadhaadheessu taate maniidhaatitti si darban amma ifatti ba'ee miidiyaa irratti geerraree isinitti himaa jira kuno biyyan qabdanii Itoophiyaa alaabaa takkitti alaabaa Minilik Itoophiyaan isaan yaadan Itoophiyaa afaan Amaaraa keessatti dubbatamu qedadoo shinti beetii dibbat jedhaa turan Birhaanuu Naggaa Gimboot sabaatti ka ijaaree fi Itoophiyaan ka Oromoo lama daannoo jedhe Itoophiyaan isaan yaadanii fi Itoophiyaan nu yaadnu tokkoo miti jechuudha The fundamentals of the Constitution of Federal Democratic Ethiopia yoo tuqame biyyi tun yookiin bittinnofti yookiin jeequmsa addaan hin cinne ka bara dheeraattu itti fufu. Mi'am Oromoo fi Itoophiyaa maaltu wal dhabsiisee maaltu araarsuu danda'a? Anatu si beeka. So kun ilaalchi kun sirriidha miti. Obbo Junayddiin ulfaadhaa jecha gabaabaa kanaan waan sirna nafxanyaa fakkaatu maal akka fakkaatu akeekisaa maal akka ta'e gabaabsanii ibsanii jiran. Tokko diinni tokkummaa Itoophiyaadhaa garee anatu si beeka. Itoophiyaa lumutti Itoophiyaa alaabaa tokko, Itoophiyaa amantii tokko, Itoophiyaa afaan Amaaraa dubbattu akka ta'e ifatti lafa kaanii jiranii kun waan lafa irratti ta'aa jirudha. Itoophiyaa kan diigaa jiru warra eenyummaa isaaniitiif lolu eenyummaa teenyaan kabajamnee jiraanna ofiin of bulchina warra jedhu osoo hin taane warra anaas si beeka na jalatti bulii nyaata nyaadhu uffadhu qamisii Itoophiyaa uffadhu Itoophiyaan ani hawwu keessa jiraadhu warra jedhantu diina Itoophiyaa ijoo akka ta'e keessumaa ilaalcha nafxanyaa warra tarkaanfachiisan akka ta'e sirriitti lafa kaanii jiranii yaada guyyoon duratti Hitler wajjin wal qabsiisee irraa ka'ee tanan kan viidiyoo Obbo Junayddiin affeere. Hitler genocidarii ture. Uummata Jewish irratti uummata baay'ee irratti gochaa duguggaa sanyii labsee uummata miiliyoonaan lakkaa'amu nama fixe. Jarmanii keessatti akka Obbo Junayddiin kaase faajjii isaa Hitler leellisuun maqaa isaa baafachuun nama hiisisa. Yakka guddaadha jechuudha. Miiliki Hitlerii gadi. Kennammoo masaara kee boqota. Abbo yaa'uun itti dabre. Tole, ana amma asirratti waa'eedhuma warra keenya haasa'uutan barbaada. Fakkeenyaaf jechuudha. Tarii qaamni Minilikiin waa akka waaqaatti ilaalus haa waaqessu. Qaamni karoora Minilikiin adeemsa Minilikiin duula Minilikiin Qiddus Xoorinneetiidha yookaan lola qulqullaa'aadha jedhee faarsus haa faarsu. Yeroo itti seeraan wal gaafatan hin dhufaa yeroo sanatti hunduu deebii argachuudhaaf jira. Garuu akkamittiin dhalli Oromoo har'a ba'ee zamachaa Minilikiin kan nutti faarsu. Wantumti yeroo baay'ee gaaffii natti ta'uusa kanadha. Dhiiroo waa'een zamachaa Minilik yookaan waa'een duula Minilik bar waa'ee eenyummaadha. Waa'ee jiraachuu dhabu waa'ee eenyummaa keetiiti jechuudha. Waa'ee eenyummaan kondominiyeemiidhaan olidha bara. Eenyummaan sirba tokko baastee maallaqati argattu birrii 500 yookaan miiliyoona tokkos argadhu sanaa olidha bara. Waa'ee eenyummaati wanti deemaa jiru. Waa'een zamachaa Minilik, waa'een duula Minilik waa'ee eenyummaa keeti. Akkamittidha kondominiyeemii tokkoof jettee yookaan qarshii 500 50 fa'iin bitamuudhaan amma artistoonni keenya sadarkaa sanatti gadi bu'uun baay'ee nama qaanfachiisa. Akkamittiin waa'ee eenyummaa keetii dabarsitee kan itti hawaasa irratti qaama gocha duguuggaa sanyii irratti raawwataa jiru kana qaama sagantaa yookaan piroojeektii biyya ijaaruu Minilik qabatee socho'u kana galmaan ga'uudhaaf deemu kan itti ganamaa galgala faarsitu. Akkamittidha kan dhalli Oromoo dhaqee dirree waraanaatti karoora duula Minilikiidhaaf hedduu. Kan kanumti gaaffii ijoon itti ta'u isa kanadha yeroo baay'ee beekte. Sadarkaa kanatti beekaa namitti jettuun yookaan artistii namitti jettuun namni waa'ee miira hawaasa kanaa saayikooloojii hawaasa kanaa eenyummaa hawaasa kanaa fedhii fi waan hawaasa kana quuqu adda baasee beeku akkamitti kan inni qaama gocha kanaa ta'e gocha kana deebisee sitti faarsu yoo itti gaaffii guddaan itti ta'ana. Jawaar Mohaammed illee dhimmuma kanaa wajjin wal qabate historical memory waan seenaa kaleessaa ilaalchise siyaasaan biyyoota akkamitti akka diigamaa turee fi waan itti jirru kana dubbatee ture isa isin affeeree walitti deebina.
waa'ee kaleessaa hin dubbannuudha. Okay, kaleessa Oromoo qofatu irraanfatama. Seenaa kaleessaa yoo haa cufnu jedhame hundi haa cufamu. An propose godheen ture bara jeesa dura shan dura gaafa na kuchiisu kaan san dubbiin tana turte beeku waan biraatiif miti. Okay, waa'ee Hayila Sillaasee waa'ee Minilik dubbachuu dhiiftan nullee hin dhiifna. Isaan maal barbaada? Nu afaan nu qabanii ta'uufii haasa'uu barbaada. Particularly warri amma aangoo irra jiru kuni projektii Itoophiyaa dullattii kaleessaa san deebisuu barbaada. They despise osoo dandahanii jecha Oromoo jedhu jecha Oromiyaa jedhu maqaa gootota haqu barbaadan beeku. Because hanga yaadannoon Oromoo historical memory of the Oromoo hanga jiraatetti Itoophiyaan eenyummaa sabootaa daayitee lumuxxii taatee as baatu hin jaaramu. Remember namni yaadachuu danda'uudha qaba. Itoophiyaa lumuxxii taate Akiliiluu Haabtewald jaaruudhaaf lafa kaayatan san akka kubbaa saaphanaatti harkarraa dhaayee kalafa buuse dadammaqiinsa Oromooti dhalachuu sabboonummaa Oromooti. Biyya kana keessa sirni federaalawaa saboonni afaan ofiitiin dubbatanii qe'ee ofii maqaa ofiitiin moggaafatanii bulchan akka dhufu kan godhe qabsoo Oromooti. Wayyaaneen silaan gootu beeku. Oromoon qabadhaa at least waan isaan gaafatan xiqqoo kenneef jetteeti malee hanga jara kaan irraa fudhatetti ittuma bultuta. Warri biyya kanatti sirna federaalizimii diigee sirna lumuxxii jaaruu barbaadu gootonni Oromoo maqaa akka dhaaman barbaadu. Rakkoo Oromoon keessa darbe akka dhaamuun barbaada. Waa'ee kaleessaa teenya akka himamu barbaadan. Tagaree tokko keessattuu tagaree mootummaa irra turtee malee. Seenaan Itoophiyaa kun nama ajaa'iba beektaa. Profeesar Maraaraa waan jedhe Itoophiyaan isteeppi tokko duratti harkaaffatte isteeppi lama duuba deebiteedha. Riisarkil godhu seenaan isii ammoo seenum wal fakkaata. Minilik waggaa dhibbaa waa hin dura argine ammaan tan Minilik deebi'ee dhufa. Maqaalee akkasuma wanni wal godhani beektaa. Minilik tokkoffaa, Minilik lamaffaa, sadaffaalee yeroo baay'ee isa ajaa'iba. Seena qofaa miti baay'ee Itoophiyaa namillee riisaayikil ta'uu jira. Warri siyaasaa politiciyoon tuniyyuu Geetaachuu Raddaa dhiyoo tana opiniyoo tana yookiin bilchiginata yoo abaaru the recycled politician jedhe dubbata jira. Baay'ee excellent word jechuun guddoo irra jaalan. Recycled politician jechuun warri armaan dur itti fayyadamne darban hammaan tan bilchiginaan fuutee dhixxee daaraa irra baaftee biyyaan balleessuu jirti jechuu isaati jechuudha. Itoophiyaa keessatti wanni seenaan Oromoo yeroo cufu dhokatu bani Jawaar Mohaammed jedhu dhagaa. Oromoon mootummaa dhufee dabre cufu biratti hin garboofa. Garbummaa Oromoo kanaaf sababii ka'een akkasumaan yoonillee namaa tan dubban warri daaraa irra dhiqanii itti fayyadaman kana. Ilmi namaa akkam ilmi namaa jechuun fakkeenyi isaatiin rabbiin suum ilmi namaa kabajamaan sammuu qabu raashinaal ta'e kawa beek kawa dubbatu kawa faam qabu akkamiin deebi'ee sirnum dhufcuuf waliin dibbedhaan kanaan wal qabate opidiyoo waan kanarra perfect match ta'usi abba pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii Juunadiin Saaddoo waan dubbat qaba sun dubbanna Abiraamii itti deebite. Gabaabseen ka Juunadiin duratti fudhanne biyyooti baay'een kan diigamanidha warri siyaasaa kun biyyoonni baay'een addunyaa kana ka diigaman even atakaaroon siyaasaa biyyoota keessa dhalatee wal waraansi guddaan addunyaa kana kan dhalate waan kaleessaa irratti yeroo gubuudhaan. Abiy Ahmed erga dhufe irra caalaa miidiyaan biyya sanaa irra caalaa eliitiin biyya sanaa irra caalaa namni aktiivistii biyya sanaa jettu hundisaa waa'uma kaleessaa irratti haasaa ture. Itoophiyaan immoo waan kaleessaa irratti waan irratti waliigaltu baay'ee hin qabdu. Goota waloo hin qabdu. Seenaa Itoophiyaa irratti gariin Itoophiyaan biyya waggaa seenaa waggaa 3,000 qabdidha. Irra caalaan nama ammoo waggaa 150 jedha. Alaabaa irratti waliin galu. Waan kaleessaa goota irratti goota wal fakkaataa hin qabnu beek. Gooti gareen naftanyaadha miilik goota keenya jedha. Kibbi Itoophiyaadha miilik diina keenyadha. Wanni biyya diigaa seenaa kaleessaa kakaasuudha. Boqonnaa sana odoo cufnee jiraanne hoonaas hin jiru jechuudha. Abiyya una dositti hin kennine Itoophiyaan wanni isin hin ijaaramne wanni isin biyyin taanee fi sababii guddaan kan seenaan isii deebi'ee riisaayikil ta'a warri siyaasaa xurii irra dhiqanii deebisanii kanaaf sababii guddaan maal taseeta biyyitu humnaan ijaaramti mani atin dubri tokko fuudhu barbaadu fakkeenyaaf dubri sin jaalan humnaa yoo si gurguranii niiti siin taatu. Shikaanti bakka lamaan wal tuumachuu hin dandeettan because humnaan wal fuutanii humnaan wal galtanii Itoophiyaan Minilik ijaar Abiy Ahmed ammaan tan yaa gar gimbaatee alaallaqa jedhanii humnaan nam ijaaran guyyoo waarii qabanii mataa kee dhaananii gabreenaan jechuu fedhanii jechuu nam muslima tokko qabanii xammaqanii baarumeeda akka wanni ijaarti kaan godhanii ati kiristaan jedhanii kiristaan qabanii of fedhanii ati muslimaa jedhanii Itoophiyaan sadarkaa kanaan jaaram sunu jaarra 21 keessa Itoophiyaa ta'uu hin dandeettu jechuudha. Kanaaf jal sararree toopikii keeyyoo keessa baadhu diigumsi Itoophiyaatiif sababii guddaan warra Itoophiyaa takkatti ijaaruuf garte warra guyyoo waarii hojjeese maal godha guyyoo waarii hojjeese guyyoo waarii irratti maal
maqaa dhibii ijaarrachuuf jiru waan taateef fudhatama hin qabu duuli minilikkulleen hin milkaa'u gabaabsinoo hojjal sararra dubban duul milkaa'uu danda'u miti duul daba cubbuu waan ta'eef duulaa qulqulloota balleessee warra dhiig namaatiin harki laaqame harabbi biratti itti gaafatamu dhaabuu waan taateef fudhatama hin qabu yoo nirbuus hin danda'u. Saatiin keenyas waan deemeef gabaabsineedhuma xumuruudhaaf abbaan barbaade abjoochuu danda'a. Abbaan barbaade karoorsuus danda'a. Abbaan barbaade duuluus danda'a. Garuu dhugaan hubatamuu qabu har'a jaarraa 21ffaa keessa jirru kanarra taa'ee sabaaf sablammiin bakka dammaqee jirutti hawaasni bakka eenyummaa isaa sirriitti hubatee jirutti karoora Minilik kaleessaa deebiseetan Itoophiyaa irratti fe'a jechuun waan danda'amu miti. Yeroodhaaf yaaluun hin danda'amu. Oromoo kana sakaan maallaqaan bittee sakaan gandummaadhaan sossobdee sakaan maaliin jettee cabsuu dandeessa. Sabaaf sablammii kana kaabinee afaan dibdeettiin afaan qabachiisuu dandeessa. Yeroodhaaf waan itti milkooftu sitti fakkaachuu danda'a. Garuu dhugaan hubatamuu qabu jaarraa 21ffaa kana keessatti deebiseetan sirna Minilik sirna nafxanyummaa kan waggoota 50 dhibba dura yaalamee deebisee fashale har'a deebiseetan fe'a jedhee karoorri bulchiinsi Abiy Ahmed qabatee deemaa jiru. Kan inni ittiin artistoota keenya afaan dibeettiin hawaasa keessa kaa'uudhaaf bara wanti kun bubbulee bara akkuma jalqabanii maalirraa ka'e beektaa wanti kun goobanaa daacee goota keenya jedhee garee faarsutu uumame beekte. Hoggana waraanaa Minilik. Hoggana waraanaa Minilik namichi sun tarii personaalii gootummaa qabaachuu danda'a gootummaan isaa garuu Oromoo irratti ulee ta'e beekte Oromoo ittiin cabsuu ta'e sabaaf sablammoota eenyummaa isaaniitiif qabsaan ittiin cabsuu ta'e beekte adeemsi goobanaa daaceefaa Oromoo qeessaarraa buqqisuu qeessaarratti ficcisiisuu sanadha ta'e. Gabaabsinee karoora kana fiixaan hin baasa jedhee qaamni socho'aatu jiru yoomutti milkaa jedhee yaada. Galatooma sagantaan keenya sa'aatiin wal adeemee jira viidiyoo yeroo itti affeerru hin qabnu waan ta'eef Itoophiyaan osoo biyya keessa wal waraansi guddaan jiru. Biyya ollaa Suudaaniin immoo wal waraansatti seentee jirtu oduun jedhu jira gabaabsitii waan Itoophiyaan jettuu fi mootummaan Suudaan jedhu kaasii gahu. Ayya jiddu tan keessa eegi Abiy Ahmed garaan god dhufe barkuma 2020 as gaman jechuu kiyya jiddu tan keessa Itoophiyaan biyya ollaallee waliin nagaan qabdu Suudaan waliiyyuu sadarkaa warra kutuuyyuu gubbaa gaggaanii turanii Suudaan dhiyootan mootummaan Itoophiyaa laf alfashaaqa jedhamtu ta'anii midhaan irratti oomishachuu jira lafti tun laftuun Itoophiyaati Suudaan amma Itoophiyaa waraanaan walii gajjette wal balleessite naani itti gasseentee achirratti midhaan facaafattee dhiyootana midhaan iyyuu akka dansaarra galfadhee jetti lafsun irratti loltoota Itoophiyaa dhuftee nam jana jala fixxee jirti anilleen ofirra dhowwuuf tarkaanfii fudhadheeni kisaara guddoo irraan ga'ee jettee dubbattee jirti mootummaan Itoophiyaa ammoo sobaa jedha kisaaraan dhaqqabeelleen hin jiru namalleen hin jeemne jedhe waan mormat qaba kanaan wal qabate Biraanuu Juulaa ajajaa waraanaa biyyattii jeneraal Biraanuu Juulaa waan dubbat qaba sa'aatii ammaan tanaatti waraani biyyattiin waraan waliin waraana juntaa waan jirtuuf Omna Suudaan ittiin qolachuu dandeenyu hin qabnedha. Itoophiyaan Suudaan dhiisi Jibuutii qolachuu hin dandeettine dubbanne turre viidiyoo gabaabaa xiqqaa tokko daawwanne suniin finda. ኢትዮጵያ አሁን ከጁንታ ጋር ጦርነት ላይ ያለች በጣም ብዙ ትርፍ ኃይል ኖሯት ሱዳን የምትጠቃበት አይነት ቁመና ላይ አይደለችም ያለችው መሬታችን በሰላም በድርድር በህግ ይመለሳል ብለን ነው የምናስበው ብዙ ጊዜ ይሄ የመሬት ጭቅጭቅ መጨረሻ ሄዶ ፍርድ ቤት ነው የሚሄደው እና ይሄን ስለምናውቅ እኛ ከሱዳን የመተናኮል እንትን የለንም ይልቅ ሱዳን የመተናኮል ምልክቶች እያሳየች ነው ጁንታ በብዛት አስገብታለች እንደገና ደግሞ የህዳሴ ግድብ ለማደናቀፍ እየሰራች ነው እናውቃለን እነሱ የላኳቸው ኃይሎች እየመጡ እየደመሰስናቸው ነው የራሳችንን ተላላኪ መደምሰስ እንጂ ለምን ትልካላችሁ ብለንም ከሱዳን ጋር ወደ አተካራ መግባት አንፈልግም ከሱዳን ጋርም ግጭትም ጦርነትም አንፈልግም ከሱዳን ያለን ግንኙነት እንዲሻሻል ነው የምንፈልገው Egaa alfashaagaan bakki Sudaanii fi Itoophiyaan irratti waliif falman kun akkuma guyyoon jettu waggoota 25 darbaniif bulchiinsa Itoophiyaa jaladha kan inni ture yeroo ammaa garuu Sudaan deeffatteeti kan isheen jirtu lafti kun lafa baay'ee misoomaa lafa oomisha saliixii kaashkirooppii hedduudhaaf lafa ta'udha
sababa kanaan xiyyeeffannoo guddaa kan inni argate biyyoota lamaan irratti wal dhabsiisu. Egaa lola tibbana waraanni Itoophiyaa baneera jedhamu irratti keessatti loltoonni Eertiraallee qooda fudhachuu milishaan Amaaraas qaama lola kanaa ta'uudha miidiyaaleen gabaasaa kan isaanii turani. Haa ta'uti gama mootummaa Itoophiyaatiin lakki lolli nuti banne hin jiru jechuudhaan kan haalame. Sudaan ammoo xiyyeeffannoon addaan bakka sanarratti xiyyeeffannoo addaa kennitee jiraachuu walitti qabaan waraana waliigalaa ajajaan waraana waliigalaa biyyattii Alburhaan illee bakka sana erga lolli kun geggeeffame jedhame daawwachuutu himama. Haala biyyoota lamaan gidduu jiru kanaan wal qabatee wal waraansatti cehuu danda'u jedhanii qaamoleen kaasaa jiran ni jiru. Wal waraansa jabaa hordofsiisuu danda'a gochi kun jechuudhaan. Haa ta'uti haalli qabatamaan biyyoonni lamaan keessa jiran ammoo Sudaan raafama siyaasaa keessa kan isheen jirtu. Itoophiyaa wal waraansaa hammaataa biyya keessaatiin qabamtee jirti. Kanarra dhaabbannee gaafa ilaallu garuu tarii wal waraansi jedhame kun akka sodaatamu yookaan akka yaaddoo ta'etti hojiitti ooluu yookaan geggeeffamuu dhabuu danda'a jechuudhaan qaamoleen kaasanis jiru. Itaamaajooriin waraana Itoophiyaa Biraanuu Juulaa dubbatanii jiran qumanaa yookiin ejjennoo waraanni Itoophiyaa irratti argamu. Nu ammatti sadarkaa Sudaan waraanuu irra hin jirru jedhan. Waraana kan isaanis habananii Sudaan habantu garuu waraanni Itoophiyaadhaa humna ittiin Sudaan ittisuun qabu kan jedhu waan ijoo tokkodha. Mootummaa Itoophiyaa of course waraanni isaa diigamee jira. Amma xiinxaltooti siyaasaa akka jedhanitti sadarkaa rebel groupitti gadi bu'ee waraanni Itoophiyaa jedhamaa jira. Mootummaan Itoophiyaa immoo akka biyyaatti akka mootummaatti biyyi Itoophiyaa jedhamtu Paria state mootummaa qolleeffatame ta'ee jira. Addunyaarraa mootummaa isolated ta'ee jira. Mootummaan Paria state jedhamu tokkoffaa mootummaa weeraraaf banaa ta'e. Biyyi ta'e anytime biyya weeraruu dandeessudha. Lammeessoo immoo diplomatically mootummaa du'eedha. Hawaasa addunyaallee deebisee mariisisee diplomaasiidhaan persuade godhee waraana irra aanuu mootummaa danda'u miti. Kun akka dhalataa biyya sanaatti baay'ee nama gaddisiisa. Is very shocking. Story gaarii miti jechuudha. Ayya dubbi daangaatiini waraanii Suudaanii fi Itoophiyaa jidduutti wal dhabdee jira. Wal dhabdee kanaanii loltooti ijjeefamu Suudaanii batti Itoophiyaan kijibaa jetti. Waraan kaab Itoophiyaatiin dubbiin jabaatee fuftee jirti. Abiy Ahmad duulkee jiraadhanii ganam hallee dirree duula irra dubbatee jira. Aasaa sayanii waraanii ayyu xumuramee jedha. Waraanii xumuramu ka jedhu malee laga takazee kanaanoo Tigraayitti argamtu xuyyooraan haleeluusaa dabalataan ammoo Oromiyaa gam lixaatiin aanaalee hedduu keessatti xuyyooraan uummata nagaa lakkoofsaan dhibbi caalan ijjeessuusaa dubbii imaan waraan bilisummaa Oromoo qadil addunyaa booda tarbii dubbate jira. Haleella kanaan qulqulloota hedduun akka ijjeefamuu inoollee dubbatama. Mootummaan eegii waraana riphee loltoota waliin fid sabab inni uummata irra dhukaasuuf hin beennu fudhatamallee hin qabu jennetti naman. Akka waliigalaatti waraanii riphee loltoota waliin godham waraana umni lafootiin lolanii mo'atan malee qilleensa irratti dhaha darbachuuni taanki qabdoomni qabda agarsiisuuf yoo ta'in gatii guddaan qabaatu uummata qulqullichi gatii kaffalchiisu ta'a. Sagantaa keeyyaayyu xumuruun duratti ammoo Oromiyaa Media Network taankis giving faranjii guyyaadhaa sadaas 30 ilaalchifachuun fundraising walitti qabachuu jira. Gargaarsa kanaan Facebookiin qarshii tokko kennitan qarshii tokko OMN irbuuse dabalataan kenna $100 kennitan $200 OMN dhaqqaba non profit organization dhaabbat bu'aa malee hojjetan keessa miidiyaa uummata waan ta'eef OMN cina dhaabbadhaa jenna. Full Facebook Oromiyaa Media Network YouTube akkasumas televiziyoonii kennaa nu daawwachuu dandeettu. Warri nu gargaaruu barbaadan ammoo OMN full Facebook isaa dhattanii dhooftanii waan dandeettan kee buusuu dandeettan. Guyyoo Waaroo Abba Jirmaa Abrahaam Birruutiif yeroon ingiraasa waliin dur sagantaan odeessaalee waan nu daawwattaniif galat qabdu. Hawaasa Oromoo kutaa Ontario magaalaa Ottawa fi naannoo isii jiraatan mara. Hawaasni Oromoo magaalaa Ottawa jiraatu koree qindeessituu deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'uun muddee 4 waaree booda sa'aatii 3 PM irraa eegalanii sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin affeeranii jiru. Hawaasni Oromoo magaalaa Ottawa fi naannoo isii jiraatu martuun qophii kanarratti akka hirmaattaniif waamichi dhiyaateera. Keessummoonni kabajamoo miseensa boordii OMN Dr. Ahmad Galchuu, Obbo Fallaqee Boggaalee,
ዳይሬክተር ኦላና ኦኤምን ሙሐመድ አብዶሽ ጉላላ ሙሜ ኦኤምን በጀኔ ጉተማ ዛክ ዱቤ ፊም ኬስሞን ብሮም ሰገንታ ከነበትን ያርግ ቴሶን ኦታዋ ማሶኒክ ሴንተር 2140 ወክሊሮ ኦታዋ ኦንታሪዮ ኮታ ወጅንታኔ ሃሌሮ ኦሮሞ ፊም ኦሮሚያ ረት ወሎን ሀመሪያ ኦኤምን ቱቦን ሰበበል አፍሰገለ ሃታን ኦኤምን ኢጃፊም ጉሮውታ ኮሬቅ እንዴስቱ ሰገንትቻም ኦታዋ ኦንታሪዮ ካናዳ hawaasa oromoo magaalaa torontoo fi naannawa ishee jiraattan maraaf hawaasni oromoo kaanaadaa magaalaa torontoo koree qindeessituu deeggarsaa uummataa OMN wajjin ta'uun muddee shambara 2021 waaree booda sa'aa tokkorraa jalqabuun sagantaa deeggarsaa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin eegaa jiru. Deeggarsa miidiyaa uummata bal'aa OMN fi marii hawaasaa kana irratti uummanni Oromoo magaalaa Torontoof naannawa ishee jiraattan martuu affeeramtanii jirtu jedhu koreen qindeessituu sagantichaa. Keessummoonni sagantaa kanarratti argaman daayireektara olaanaa OMN Muhammad Abdoosh, gulaalaa muummee OMN Dajanee Guutamaa, Dr. Ahmad Galchuu fi obbo Fallaqee Boggaalaati. Teessoon Liituwaaniyaan House at 1573 Bloor Street West Toronto. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneeniin koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. OMN tumsuun qabsoo uummata bal'aa tumsuudha. koree qindeessituu sagantichaa Toronto, Canada. Sagalee ummata Oromooti.